Saamraawii jedhama. Akkasitti waamamtire namni Chaayinaa ta'e tokko Chaayiniis jedhamee akka waamamu, Ameerikaan jedhamanii akka waamaman akkuma sana dubartiin Samaariyaa sun Saamraawii jedhamti. Ishii Samaariyaa jechaadha. Maqaa biyya isiitiin waamamudha malee maqaa specific name kan ishii miti. So kan ishii waa'ee ishii kaafne irraa naa gooftaan Yihuudaadhaa fi Yerusaalem, Yihuudaadhaa fi Qaanaa Galiilaa gidduu innaa deddeebi'u gara sanatti goruu isaati. Warri Ayihudootaa immoo warra Samaariyaa ni jibbu, maaliif jibbu kan jedhu irraa kaasnee jalqaba sababa cubbuu Salamoon iddoo lamatti qoodamanii akka turan, warra kaabaa Israa'elootaa fi warri kibbaa immoo godina Yihuudaa jedhamanii iddoo lamatti akka qoodaman. Warri Yihuudaa Biniyaamii fi qomoo Yihuudaa, sanyii Yaaqoob 12 keessaa Biniyaamii fi Yihuudaan mana qulqullummaa Yerusaalemiin Yaarikoo dabalatee warra qaban, Yerusaalem magaalattii iddoo tokkotti warri qaban Yihuudaa jedhamu, godina Yihuudaa jedhameetu waamama. Qomoo lama qofti kan keessa jiraatu jechaadha. Waa'ee cubbuu Salamoon kaasnee, mucaa Salamoon kaasnee, akkasumas immoo hojjetaa Salamoon kaasnee, gara kaabaatiin hojjetaan Salamoontu bulchee, gara kibbaatiin immoo mucaa Salamoontu bulchee, warra kaabaa immoo mootiin Asoor dhufee qabate yookaan Assyrians warri jedhaman dhufanii qabatanii duudhaa isaanii achitti practice godhanii, gatii sanaatiif warri kaabaa jiran sun amantiin isaanii duraa laafee waaqa ormaattis waaqessuu jalqabanii, tulluu kan biraarratti waaqeffachuu jalqabanii. Warri Yihuudaa immoo sababa kanaatiif amantiin keessan dadhabaa ta'ee jira. Warra ormootarraa wal hortanii jirtu. Isin akka ormootaatti lakkaa'amtu malee akka sanyii Daawititti lakkaa'amtan jedhanii isaaniin ni tuffatu, ni ciigga'uuni, daandii isaanii irra ba'anii, lafa isaanii irra ejjetanii Galiilaa dhaquudhaaf kara sulula Yordaanosiin naanna'anii deemu turanii. Gooftaan immoo garuma Samaariyaa warri Yihuudaa keessan baane sana keessa ba'uu deeme. Warri Yihuudaas immoo mootii Naabukadanatsooriin qabamanii deeman. Dhaloota Kiristoosiin dura jaarraa 6ffaa keessa bara 500 keessa qabanii akka isaan deeman mootii Naabukadanatsooriin biyya Baabiloonitti akka hugguramanii fudhatamanii deeman. Achitti immoo Waaqayyoon waaqessaa akka turan kaasnee irraa jechaadha. Sanaan booda bara Nahimiyaa fa'i gara biyyaatti deebi'anii mana qulqullummaa isaanii akka ijaaran kaasnee jira jechaadha. So wallolii lameen kana furuudhaaf gooftaan Ayihudonnii fi Samaariyaan wal lolanii turanii. Sana kana cabsee dubartittii sana iddoo isheen bishaan waraabdutti wal arganii, sanaan booda isheen immoo nutoo wal lollee jirra akkamitti bishaan na gaafatta jettiini. Inni immoo fayyinaaf dhufuusaa, inni ofiisaa bishaan jireenyaa ta'uusaa, jireenya kan kennu ta'uusaa, sanarra darbee immoo masiihicha ta'uusaa, Kiristoosiin ta'uusaa, namoonni Waaqayyoon waaqessan immoo yookiin tulluu irratti yookiin immoo Yerusaalem qofa osoo hin ta'in hafuuraa fi dhugaadhaan hundiyyuu waaqessuudhaaf jira. Kun immoo mul'ina Waaqayyo isa dhumaa ta'e kan dhufee ilma Waaqayyo ta'uusaa ilaallee turre. Dhuma irratti gooftaan dubartittii barsiisuu kan yaade barsiifatee, sanaan booda ishiidhaaf galee jennaan dhayitee namoota waamuu akka deemte, sanaan booda barsiisaa Daani'el muleen itti fufeeraa jechaadha. Boqonnaaf fufeefteera. Atiin akkas ta'e. So dhuma irratti naannoo lakkoofsa 42 irratti warri Samaariyaas dachaanii dhufanii gooftaa biratti baratanii, yaa dubartittii nanaati gatii nutti hin teef osoo hin ta'in dhuguma inni kun fayyisaa addunyaa ta'ee akka inni dhufe nuti iyyuu amannee jirra jedhanii Kiristoositti amanuu isaanii arginaa jechaadha. Kanaafuu miishiniin gooftaan guddaan lubbuuwwan Samaariyaa keessa jiran loliisaan yookaan qomoodhaan waan akkasiitiin xaxamanii warra jiran sana gara fayyina ajaa'ibaa ta'etti fiduu gatii ta'eef karaa dubartittii sanaatiin wangeela lallabee, dubartittii sun immoo namoonni Samaariyaa akka gara gooftaatti dachaan gochuu isaa barannee turre jechaadha. Naa gooftaan nyaata illee nyaadhee jira jedhaan yeroo bartoonni dhufan, nyaata nyaadhee jira. Nyaanni kan koo fedhii abbaa koo sana ergee raawwachuudha. Fedhiin abbaa mamaa namoonni hundiyyuu ilma isaa Yesuus Kiristoositti amananii akka isaan jireenya bara baraa argatanidha fedhiin abbaa. Kan Kiristoos kan dhufe bafqaaduu wabafqaadaa bu'uu jedhama. Fedhii abbaa isaatiin, fedhii ofii isaatiin kan inni dhufe. Fedhiin kun immoo fedhii tokkicha jechaadha. Kan abbaa isaa yeroo jennu, kan isaa yoo jennu fedhii tokkicha jechaadha. Inni sun immoo
isaatti amanee jireenya bara baraa akka qabaatu jennee kaasnee turre. Kanaafuu bishaanan dheebodhe gaafa jedhu dheebuun Kiristoos maalidhaa? Lubbuu badde sana deebisuudhaaf deeffatee nagaa yeroo jedhu arginaa jechaadha. Kanaafuu jireenyi bara baraa Kiristoosiin akka ta'e Masiihichi inni warri Samaariyaa eeggatanis warri Ayhuudotaa warri kan eeggatanis Masiihichi inni bilisa baasu isuma mataa isaa akka ta'e gooftaan keenya barsiisuusaa kaasnee himnee turre jechaadha. Xumurri isaa immoo warri Samaariyaas ta'e warri Ayhuudotaa nutu sanyii Israa'el warra dhugaati warri jedhaman warri Yihuudaas ta'e warri Samaariyaa lakki nuti immoo ilmaan Yaaqoobii warri jedhan jarri hundi isaaniin alattis warri jiran kunoo nuti warri sanyii Abrahaamin ta'an warri Afrikaas warri Eeshiyaas hundiyyuu karaa ilma Waaqayyootiin ilmaannan Waaqayyoo akka taanuuf Kiristoos gara biyya lafaa Masiihichi gara biyya lafaa dhufuusaa wangeela keessatti dubbachuusaa hima ijoo akkasii kaasnee jirraa jechaadha. Kanaafuu yeroo darbe maal isinii kennee ture? Assaayimentii kitaaba moototaa irra deemaatii dubbisaa. Mootota tokkoffaa boqonnaa 17 boqonnaa 18 akkamitti mootummaan Israa'el iddoo lamatti akka inni adda ba'e dubbisaa isiniin jedheen ture. Warri dubbistan warri dubbisnes immoo fuulduratti dubbisaa. Yoos seenaan kitaaba qulqulluu isinii galaa jechaadha. Bakki kitaaba qulqulluun himu yoos isinii gala. Har'a immoo Waaqayyo nu gargaaree boqonnaa 5 jalqabnaa jechaadha. Boqonnaa 5 jalqabnaa. Hiriyoonni keessan barachuu qabu, nu faana hordofaa turan gati ta'eef adda duraa cituu hin qabu jettanii kan yaaddan isaaniif sheerii godhaa. Itti fufnaa jechaadha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkicha ameen. Irra deebi'uudhaan maatiiwwan Waaqayyo kan isin jaallatu akkam jirtu nageenyi Waaqayyo iddoo jirtanitti hunda keessaniif iyyuu haa baay'atu. Kun sagantaa wangeela Yohaannis qo'annaa wangeela Yohaannisidha. Boqonnaa 1 irraa kaasnee amma boqonnaa 5 irra seennee jirra jechaadha. Isa kanatti fufnaa. Warri gaaffii qabdan gaaffii keessan kaawwadhaatii dhumarra gaaffii gaafachuu dandeessu yeroo gaaffiitti jechaadha. Muleenis kanaan dura akka isinitti himee gaaffii gaafachuun kan bareedu warra dubbisan irraa gaaffii gaafachuun bareeda gati ta'eef yoo dubbistan gaaffii bilchaataa ta'e gaafattu deebiin isinii deebisu yoo seensi isiniif kennaa jechaadha. Maal gaafadhu laata jettanii immoo kaasanii yoo gaafattan homaayyuu deebiin ta'u dhageeffatanii numa sana isin bira darba dhimma hin qabdan. Yoo garuu dubbistanii wanti kun maalidha jettanii xiyyeeffattanii qabattanii dhuftanii gaafattan gaafichi dhuguma bu'aa isinii buusaa jechaadha. Kitaaba qulqulluu irratti warri gaafatan jireenya bara baraattiin argataniiru. Gaaffii qofaan seenanii jireenya bara baraa barumsa isaanirra darbee nuyiif ta'u deebiin kan itti deebi'eef warra gaaffii gaafataniif. Niqoodimoos gaaffii gaafateera. Namni akkamitti lammata dhalachuu danda'a? Ani hin beeku naan gali jedhee gaafatee deebiin gooftaan barsiise kunuun nuyiifis ta'a. Waa'ee cuuphaa kan inni barsiise, waa'ee amantii kan inni barsiise, wangeela Yohaannis jaallatamaa kan ta'e boqonnaan 3 sun jecha eenyuyyuu kan caqas boqonnaan 3 kan deebi'e gaaffii Niqoodimoos sirriitti yaa dhiisee halkan gaaffii sana gaafachuudhaaf bira deeme halkan jechaadha. Gaaffiin gaafatamuu kan qabu akkas simmetti na hidhumame osoo hin ta'in we have to get something wanta tokko argachuu danda'uu qabna, wanta tokko dabalachuu danda'uu qabna. Dhimmamnee gaafa gaafannu gaafa deebiinsi nu deebi'u sun jireenya keenya irratti wanta tokko dabaluu danda'uu qaba jechaadha. Sun immoo yoo dubbisnedha jechaadha. Kanaaf Niqoodimoos gaafatee deebiin isaa nu hundumaaf. Dubartittiin Samaariyaa gaafattee atoo hin qabdu bishaan jireenyaa kana eessaa fiddaa ammoo naaf kenni ka gaaffii isiin jetteen nuti irraa barannaa jechaadha. Nuti irraa barannaa jechaadha. Gaaffii qulqulluu Phexros gaafateen hundumaa dhiisnee si duukaa buufne maal argannaa jedhee Phexros gaafateen deebiin deebi'e nuyiif ta'arra jechaadha. Deebiin deebi'e ture nuyiif ta'aa jechaadha. Kanaaf gooftaan gaaffii warra laphee qulqulluudhaan deemanii gaafataniif deebii ga'aa deebisee jiraan immoo nuyiif jireenya keenyaaf ta'a jechaadha. Nuyiif jireenya keenyaaf ta'a. Akkamitti ta'a? Kun akkamitti ilaalama kan jedhu sun sirriitti gaafachuu danda'uu qabdu. Kanaaf gaaffii gaafadhaa kan isiniin jennu. Eeshi boqonnaa 5 jalqabnaa. Boqonnaa 5. Muraasa isaa isinii dubbisee sanaan booda irra deebinee tokko tokko ilaallaa jechaadha. Namni dubbisu jira boqonnaa 5 nan kennaaf. Boqonnaa 5 nama dubbisu. Haga lakkoofsa 24. Haga lakkoofsa 24.
biiliyoona korosoo nammatiin jecha namni dubbisu lakkoofsa tokko tuqa sirriitti qishirri godheen afaan oromootiin dubbisan jettan. Eesh bakka biqilaan ni dubbisa. Waaqayyo gooftaan nu gargaaru hafuurri qulqulluun hunda keenya iyyuu nu barsiifatu. Wangeelli Yohaannis wangeela baay'eetti eebbifamnudha. Dhaga'uu keenyaan illee ni eebbifamna. Waaqayyo nu eebbisa. Gatii keenya nuuf lakkaa'a. Ammoo beekumsa hafuuraarraa fudhanna. Eebba qulqullichaa ni arganna. Fira qulqullootaa taana gahite qalbiidhaan dhaggeeffattu jechaan. Eesh. Irraa bu'ee seenee cuuphamu dhukkuba qabu hundumaarraa ni fayya tureeti. Achittis ergaa dhukkubsatee waggaa 38 kan ta'e nama tokkotu ture. Gooftaan keenya Iyesuus argee fayyuu ni barbaadaayi jedheen. Dhukkubsataan sunis deebisee eeyyee yaa gooftaa koo, haa ta'u malee bishaanichi yommuu raafamu gara iddoo cuuphaatti nama na geessuu hin qabu. Yeroon ani dhufutti inni biraa ana dursee gadi bu'a jedheen. Gooftaan keenya Iyesuusis ka'iitii siree kee baadhuu deemii jedheen. Yeroodhuma sana namni sun fayyee siree isaa baatee deemee guyyaan sunis sanbata ture. Yihuudoonnis nama fayye sanaan har'i sanbatadhaa siree kee baachuun siif hin malu jedhaniin. Innis deebisee kan na fayyisee inni siree kee baadhuutti deeminaan jedhee isaaniin jedhe. Yihuudoonnis siree kee baadhuutti deemi namichi siin jedhe jedhanii gaafatan. Inni fayye sun garuu kan isa fayyisee eenyu akka ta'e hin beekne. Gooftaan keenya Iyesuus namoota baay'ee achi jiran gidduu dhokatee tureetii. Kanaan booddee gooftaan keenya Iyesuus nama fayye sana mana qulqullummaatti isa argee, kunoo fayyitee jirta. Haa ta'u malee kan kana caalu akkasii hin arganneef lammataa akka hin balleessine of eeggadhu jedheen. Namni sunis deemee kan isa fayyisee Iyesuus akka ta'e Yihuudootatti hime. Sababa kanaafis Yihuudoonni gooftaa keenya Iyesuusin ari'ataa akkasumas ajjeesuufis ni barbaadu ture. Guyyaa sanbataa kana raawwata waan tureef gooftaan keenya Iyesuusis deebisee, abbaan koo amma har'aatti ni hojjeta, anis nan hojjedha jedheen. Kanaafis Yihuudoonni isa ajjeesuuf jabeessanii isa barbaadu turan. Sanbata kan dhiigeedha jechuu qofaan miti, dabalees Waaqayyoodhaan abbaa kooti jedhaa, ofii isaas Waaqayyo waliin wal qixxeessa jechuudhaan malee. Kanaan booddee gooftaan keenya Iyesuus deebisee akkas jedheen, dhuguman isiniin jedhaa, ilmi qofaa isaatti homaa gochuu hin danda'u. Abbaan yoo raawwatu kan arge malee ilmis kan abbaan hojjetu sana isuma sana akkasumas in hojjeta. Abbaan ilma isaa ni jaallataatii, hojii hojjetu hundumaas itti in agarsiisa. Isinis akka dinqisiifattaniif hojii kana caalu isatti ni agarsiisa. Abbaan du'ootaa akkuma kaasu, jireenyas akkuma kennuuf, akkasuma ilmis kanneen jaallatuuf jireenya ni kennaaf. Abbaan tasuma eenyu irratti iyyuu hin murteessu. Murtee hundumaas ilmaaf kenne malee. Namoonni hundumtii akkuma abbaa kabajan ilmas akka kabajaniif, ilma kan hin kabajne garuu kan isa erge abbaas hin kabaju. Xumuree? 23 xumureera. Okay. Ashi ulfaadhu galatoom waaqayyo sagalee jireenyaa si haa dhageessu obboleessa keenya shaggaatti godhee nu dubbisee jira. So itti fufnaa jechaadha. Itti fufna osoo hin ta'in gaararraa kaasnee dubbisaa deemna waaqayyoo nu gargaara. So jalqaba irratti maal jedhaa lakkoofsa tokkorraa kaasnee jalqabna. Bakka afaan Oromoo isaa jallataa ta'e afaan Amaariffaatiinis galchuu ni dandeenya rakkoo hin qabu tole. So muuziqoo ni deemnaa jecha. Lakkoofsa tokkorraa kaasee yeroo kana booddee ayyaanni warra Yihuudootaa ture.
Yesuus Yerusaalemitti ol ba'e. Karra hoolaa isa jedhamee isa masaraa mandara Yerusaalem galchu bukkeedhaan bishaan kuufamaan afaan Ibraayisxiitiin Beetesaayidaa jedhamu tokkotu ture. Bishaan sana bira godoo bal'aa shantu ture jedha. Lakkoofsa tokkoof lakkoofsa lama wal faana laallaa jechaadha. Maal jechaadha kan jedhu. Yesuus ayyaana warra Yihuudootaa ture kan jedhu qulqulluu Yohaannis afaan warqee warra qulqulloonni biraas ayyaana kan jedhu. Defaanaayit artikiliidhaan the feast jedheetu waama. Za'e jedhamee jennaan ayyaana beekamaadha duraan kan ibsamaa ture jechaadha. Kitaaba qulqulluu irratti immoo ayyaana irra deddeebi'amee ibsamu ayyaana Faasikaati. Kanaafuu ayyaanicha kan jedhu bakka afaan Oromoon isaa ayyaana jedha malee ayyaanicha jedhamee defaanaayit artikilii gaafa godhamu wanta duraan beekame tokko jechaadha. So more probably ayyaana Faasikaati. Yoo ayyaana Faasikaa ta'uu baates ayyaana Yihuudoonni cimsanii kabajan sadeen keessaa isa tokko jedhamee kan yaadamudha jechaadha. Anyways, ayyaana kanatti Yesuus Yerusaalemitti ol ba'e. Yerusaalemitti ol ba'ee jedha. Yerusaalem keessaa immoo cinaa mana qulqullummaa guddicha jechaanis mana qulqullummaa Salamoon jedhamee kan waamamu bakka isaatti irra deebi'amee kan ijaarame sana cinaa karra hoolaa kan jedhamu jira. Karra hoolaa isa jedhamu masaraa mandara Yerusaalemitti galchu bukkeedhaan bishaan kuufamaatu ture. Karra hoolaa sana biraa bishaan kuufamaa taa'aa jechaadha. Bishaan kuufamaa yookiin bishaan taa'aa. Amma tsabala jennee akka nuti waamu bishaan kuufamaa ture jedha. Afaan Ibraayisxiitiin immoo karri hoolotaa sun bakki sun maal jedhama? Beetesaayidaa jedheetu dubbataa jira. Beetzaataa jedha afaan Oromoo isaa. Sirriin isaa Beetsaayidaa jedha. Beetsaayidaa jechaan mana ayyaanaa jecha. Gara biraatiin mana ayyaanaa House of Grace jedhameetu waamama. House of Grace or House of Mercy. Mana ayyaanaa mana dhiifamaa jechaadha. Hiikoonsaa jecha afaan Ibruu Beetsaayidaa jedhu hiikoonsaa mana ayyaanaa mana dhiifamaa mana araaraa akka jechuuti. Kanaafuu bishaan sana bira maaltu ture jedhaa? Godootu ture jedha. Godoo balbala 5 qabutu ture. Amaariffi isaa መመላለሻ jedha. መጠመቂያ ነበረች። 5 መመላለሻ ነበረቻት jedha. መመላለሻ jechaan deddeebii jechaadha. Hiikoon isaanii sirriin garuu godoo buufata yookaan immoo baarandaa jennee akka waamnu sanaa jechaadha. Godoo 5. Bishaanichi kuufamaadha. Seensa 5 qaba. Seensa 5 irraa godootu jira jechaadha yookaan daasii akka jennee waamu. Kun maaliif barbaachisaa? Warri dhukkubsattootaa kan keessa jiraatanidha. 5 kuni jechaadha. Ulaa 5tu jira. Ulaa 5 irra immoo baarandaatu jira yookaan godoo qaba ulaan 5 iyyuu. Ulaan 5 sun maal fayyada jennaan? Bakka dhukkubsattoonni keessa ta'anii guyyaa fayyina isaanii eegan jechuunis ergamaan Waaqayyo gaafa ayyaanaa jedhanii abbootiin kan hiikan. Dhufee bishaanicha gaafa sochoosu namni dursee bishaanicha keessa seene ni fayya gatii ta'eef kanaafuu agasitti godoo sana keessa turuu jechaadha yookaan daasii cina bishaanichaa kan jiru sana keessa. Akka manaa, akka baarandaa yookaan akka godoo, akka buufataatti lakkaa'uu dandeessu. So maal jenne amma Beetesaayidaa kan jedhamu ture. Kiristoos gara Yerusaalemitti ol ba'e. Maaltu ture? Ayyaanatu ture. Yeroo baay'ee kitaabni qulqulluun ayyaanaa jedhu argine. Boqonnaa 2 irratti ayyaana iddoo jedhu arginee jirra. Boqonnaa 3 irrattis ayyaana yeroo jedhu arginee jirra. Maal inni jennaan yeroo ayyaanaa bakka namoonni itti walitti qabamanitti gooftaan hojii isaa hojjechuudhaaf deemaa jechaadha. Stiil garuu Ayhuudoonni san beekan sirriitti. Inni qaama kan biraa, Waaqayyoon immoo qaama kan biraa akka ta'etti kan isaan beekanii jechaadha. So Beetesaayidaa jechaan maal jechaadha? Beetesaayidaa jechaan maal jechaadha isiniin jedhe hiikoonsaa afaan Ibraayisxiitiin. Hiikoo sana manatti qopheeffadhaa isinittan irra deebi'ee isinitti hima. Beetesaayidaa jechaan maal jechaadha? Beetesaayidaa jechaan mana dhiifamaa, mana araaraa, mana ayyaanaa yookiin mana kennaa jechaadha afaan Ibraayisxiitiin. Yeroo afaan Oromootti hiiknu jechaadha Beetesaayidaa jechaan. Beetesaayidaan sun immoo gara biraatiin maal jedhamee waamamu? Karra hoolotaa jedhameetu waamamu. Karra hoolotaa maaliif jedhame immoo? Abboonni keenya akkamitti kan karra hoolotaa jechuun maal jechaadha? Cina mana qulqullummaati. Cina mana qulqullummaa gatii ta'eef luboonni kakuu duraa warri hoolota dhiyeessan, hoolonni eessatti dhiyeeffamu? Aarsaa ta'anii mana qulqullummaa keessatti dhiyeeffamu. Waggaa keessaa si'a tokko
aarsaa guddaatu dhiyeeffama mana qulqullummaa keessatti. Luboonni yookaan leewwanni mana qulqullummaa gara duubaatiin aarsaadhaaf kan ta'u hoolicha qalanii barruu isaanii keessatti dhiiga baadhatanii gara qulqulleetti qulqullootaatti seenu hangafni lubaa jecha. Sanaan booda Waaqayyoon araara kadhachuudhaaf jecha. Kanaafuu hoolaa qulqulluun sun, hoolaan mudaa hin qabne sun, Waaqayyoodhaaf kan dhiyaatu aarsaan sun jalqaba maal godhamaa? Bishaan kanatti gadi buufamee miiccamaa jechaadha. Ni qulqulleeffama. Karra hoolotaa maqaa moggaasa jiru achirraa fudhate. Hiikoo mana kiristaanaa keenyaa akkas jechaadha. Abboonni akkasii. Karra hoolotaa kan jedhu luboonni kakuu moofaa hoolaa aarsaadhaaf dhiyeessan bakka isaan dursanii hoolicha dhaqanitti miiccan gatii ta'eef karra hoolotaa, seensa hoolotaa jedhamee waamama. Guutummaatti immoo Beetasaayidaa jedhama. Bakki sun mandarri sun. Beetasaayidaa jechaan maal jechaan? Mana dhiifamaa, mana araaraa, mana ayyaanaa akka jechuuti. House of Mercy, House of Grace jedhameetu waamama. Mercy or Grace jedhameetu waamama. Karra meeqa qaba? Karra 5 qaba yookaan godoo baarandaa jechuu dandeessu 5 qaba. Maali faayidaan isaa? 5 sun maali ulaan sun? Ulaa 5 qaba. Ulaa sanarra immoo godootu jiru. Godoon sun maali? Namoota dhukkubsatantu keessa jiraatu. Aga ergamaan dhufee bishaanicha sochoosutti achi keessa taa'anii eeguu jechaadha. 5 ta'uun isaa maali hiikoon isaa? 5 jechuun seera Musee 5, kakuu moofaa 5 bakka bu'a. Seera Musee 5 bakka bu'a. Bishaan sun maal bakka bu'a? Israa'el bakka bu'a. Israa'elii fi duudhaalee Israa'el, waaqeffannaa Israa'eliin bakka bu'a. Bishaan sun yeroodhaa fi fayyisuun bishaanichaa yookaan fayyinni bishaanicha keessa jiru murtaa'aadha. Erga tokkicha nama hunda kan fayyisuu danda'u miti. Tokkos immoo lubbuu kan fayyisuu danda'u miti. Kanaafuu Israa'elummaatti kan seenamu, saba waaqayyummaatti kan seenamu gara kamiin? Gara ulaa 5niiti. Ulaan 5 maali? Seera Musee 5 fudhachuun dirqama. Namni tokko Israa'elummaa fudhachuudhaaf yookaan nama waaqayyoo ta'uudhaaf. Kanaaf ulaan 5 maal bakka bu'a? Seera Musee 5 bakka bu'a. Karra hoolotaa jechuun maaliif? Kakuu moofaa keessatti mana qulqullummaa cinaa gatii tureef mana qulqullummaa irratti aarsaa ta'e kan dhiyaatu hoolaan achitti dhiqama gatii ta'eef. Beetasaayidaa jechuun maal jechaadha? Mana araaraa, mana dhiifamaa jechaadha. Eeshi daddaftanii gaaffii kana deebistu jechaadha. Gaaffii kana deebistu. 5 jechuun maaliif jedhame? 5 maaliif jedhame? Yookaan karra hoolotaa ulaa 5 qaba jechuun maal jechaadha? Fakkeenyi isaa karra hoolotaa ulaa 5 jechaan maal jechaadha? Deebisaa jalatti barreessaa. Ulaa 5 bakka maali bu'a? Kakuu haaraa keessatti maal bakka bu'a? Tokkoon kitaaba qulqulluu irratti barraa'e hundi isaa hiikoo qaba gatii ta'eef. Kakuu moofaa keessatti raawwatus kakuu haaraa keessatti raawwiin isaa murtaa'eera. Seera Musee. Ulfaadhaa. Eeshi seera Musee. Beetasaayidaa jechuun maal jechaadha? Afaan Ibraayisxiitiin Beetasaayidaan afaan Oromootti gaafa hiikamu maal jechaadha? Beetasaayidaa jechuun Beetasaayidaa jechaan afaan Oromootti gaafa hiikamu maal jechaadha? Afaan Oromootti gaafa hiikamu mana dhiifamaa jechaadha. Mana dhiifamaa jechaadha. Beetasaayidaa jechaan afaan Oromootti. Okay. Itti fufnaa jecha afaan warqii maal jedhaa? Bishaan kuufamaa fakkeenya gurmii warra rakkatanii jedha. Bishaan kuufamaan sun jedha afaan warqii yookaan Yohaannis afaan warqii, Joon Kirisoostom jedhameetu waamama afaan warra Giriikiitiin. Ulaan sunii seera Musee 5 yoo ta'u, bishaan sunii waaqeffannaa Israa'elootaa yoo ta'u, akkasuma immoo namoonni achitti baay'ee jedha. Kitaabni qulqulluun maal jedha achirratti? Namoota baay'ee jedha. Namoota baay'ee achitti walitti qabaman kan jedhu sun, namoonni baay'een achitti walitti qabaman sun maal bakka bu'a? Gurmichi jennaan warra gurmaa'anii ofii isaaniitti abdii dhabanii, ofii isaaniitti fayyuu dadhabanii waaqayyoon irra eeggatan, ijibbaatanii jechaadha. Fayyinni eessaayyuu akka hin taane ijibbaatanii warra waaqayyoon eeggatan kakuu moofaa keessa warra jiran bakka bu'aa jedhaa jechaadha. Lakkoofsa 3-4 irratti kan jiru akkasitti. Eeshi namoonni dhukkubsatan baay'een isa jedhu akkasitti qulqulluu Yohaannis afaan warqee kan ibse. Namoota dhukkubsatan baay'een achi turan kan jedhu sun gurmuun namoota dhukkubsatanii kan jedhu dhukkubbii foonii, dhukkubbii lubbuutii warra qaban, kufaatii foonii, kufaatii lubbuu keessa warra galan, waaqayyo irraa warra addaban, du'a bara baraa, waanjoo seexanaa jala warra jiran,
gurmii kana bakka bu'aa jedha. Kanaafuu eenyuun eeggatu isaan? Ergamaa eeggatu jechuun eenyuun eeggatu jechuudha? Gara biraatiin qaama tokko waaqa irraa dhufee haga isaan fayyisutti eeggatu jecha. Mana qorichaa kan deeman hin qaban. Ofii isaanii ofii fayyisuudhaan yaalan. Garuu achuma ta'anii ergamaa waaqayyootu dhufa jedhanii warra eeganidha jecha. Ergamaa duubaan immoo yeroo baay'ee maaltu jira? Ergamaa keessa kan jiru fayyisuu waaqayyoo guddichatu jira. Ergamtootaa keessa kan jiru fayyisuu waaqayyoo guddicha jira. Yaadattumti kakuu haaraa keessattis jalqaba kakuu haaraatti ergamaan Gabreeliin ergama guddaa fudhatee gaafa dhufu fayyisuu waaqayyootu jira ergaa isaa keessa. Hin sodaatin, waaqayyo si wajjin jira. Ni deessa ilma isaa Yesuus jettee ni moggaastanis saba isaa cubbuu hundumarraa kan fayyisudha. Ergamaa sana keessaan fayyisuu waaqayyoo guddaatu jira. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 boqonnaa 2 irratti har'a misraachuu namoota hundumaaf ta'u sinittani maatiin sodaatina. Magaalaa Daawititti har'a fayyisaan gooftaa Kiristoos gooftaa kan ta'e isiniif dhalatee jira. Hin sodaatinaa kan jedhu sun fayyisuu waaqayyootu jira. Dubbii ergamichaa keessa kan jiru fayyisuu waaqayyooti. Yeroo hundayyuu ergamaan jiraatee jennaan fayyisuu waaqayyootu jira. Dubbii ergamichaa keessa. Ergamichi ergamaadha. Maal fudhatee dhufa? Fayyisuu waaqayyoo isa guddicha fudhatee dhufa. So akkuma kana kakuu haaraa keessatti dubbii ergamootaa bakka ergamoonni ergaman keessaa fayyisuu waaqayyoo isa guddicha akka dhageenye, misraachuu gurguddoo akka dhageenye sanaa jechuudha. Gaafa gooftaan biyya lafaa dhufuuf jedhu misraachuu dhalootaa erga inni dhalate dhalachuusaa gaafa inni du'aa ka'u hin jiru. Isa jiraataa warra du'an gidduu maaliif barbaadu? Akkuma dubbate ka'eera malee jedhanii kan himan ergamoota turan. Isa keessaan du'aa ka'umsi keenya labsamuusaa ergamootaa keessaan dhageenye jecha. Akkasuma gooftaan gaafa ol ba'u isin namoota Galaatiyaa hojii ergamootaa boqonnaa 1 Iyesuus inni isin ijatti dhaabbattanii ilaaltan kun utuma isin argitanii ni dhufa jedhanii dhufaatii gooftaa nuti abdii akka godhan dhugumaan kan nutti himan ergamoota waaqayyoo. Wanesseefootan saayee mutaan jennamte warri du'an akka kaan ni abdanna. Maaltu gooftaan deebi'ee ni dhufa ga'ee ta'e daagim mitsaat jennee kan waamu. Gooftaanis gaafa lammaffaa dhufu sagalee ergamootaa gurguddaatiin kan inni dhufu. Sagalee ergamootaa gurguddaatiin. Kanaafuu ergamoonni sagaleen isaanii gaafa dhagaaman ergama isaanii keessa kan jiru fayyisuu waaqayyoo isa guddichaa jechaadha. Akkuma kana namoonni Beetasaayidaatti walitti qabaman kun ergamaan waaqayyoo bishaanicha sochoosuu isaa abdii godhatu. Bakka ofii dadhabanii jiru. Mana qorichaa dhaqan hin qabanu. Hundee mukaa buqqisan hin qabani. Wanta cuunfatan tokkoyyuu hin qaban. Garuu waaqarraa eegu. Ergamootaa keessaan immoo fayyisuu waaqayyoo isa guddicha jira. Fayyisuu waaqayyoo inni guddichi immoo ni dhufe. Gooftaan qaamaan argame. Warra nama dhabaniif nama ta'ee, warra qoricha dhabaniif qoricha biyya lafaa ta'e kan dhufe gooftaan achitti argame jecha. Sababni isaa warra waaqarraa abdii eeggataniif, warra samiirraa qaama itti dhufee nu fayyisa jedhaniif isaaniif dhufe gatiteef gooftaan. Kanaaf gurmiin namoota bishaan Beetasaayidaa kanatti walitti qaban fakkeenya maaliiti jedhamu? Qulqulluu Yohaannis afaan Warqee. Fakkeenya dhukkubsattoota hafuuraa waaqayyo irraa adda ba'anii fayyina isaanii ofii isaaniitiin akka of hin fayyifne ijibbaatanii waaqarraa fayyina warra eeggatanidha. Isaan bakka bu'u. Shilakkoo sadaffaa irratti akkas jedha. Namoonni dhukkubsatan baay'een warra jaamaan, warri naafatan, warri dhagni isaanii gartokkeen du'es godoota sana keessa ciisanii raafamuu bishaanichaa in eeggatu turan. Maal sana keessa ciisanii? Godoo mammalaalashaa isa jedhu sana. Godoo sana keessa ciisanii. Godoon sun meeqa? 5 jennee ture miti. Kanaafuu daandiitti lixan qofa osoo hin ta'in daasii qabaa jechaadha. Wanta keessa ciifamu wayitii jechaadha. Seensaa bakka keessa ciifamu wayitii jechaadha. Bakka keessa ciifamu wayitii. Warri gadaamii dhayitan yookaan bakka tsabalaa dhayitan warra tsabaltanyootaaf yookiin immoo warra cuubamaniif manatu jira, addaraashatu jira. Iddoo isaan keessa ta'anii dhaggeeffatan keessa ta'anii ganama deeman jechaadha. Innaa deebi'an bulanii dhaqanii immoo cuubaman akka akkasii jechaadha. Garuu immoo seensa 5 irratti kan hojjetame. Sirriitti qalbeeffadhaa gaayis. Duubatti deebi'aa naamni akkas takka dhaggeeffadha. Seenaan gaafa dhagarii ta'e. Warri jalaa sirriitti dhaggeeffadhaa. Qabataa deemaa ishee qabataa deemaa wanta si dubbatamu. Warri isinii danda'amu immoo dubbisaa deemaa. Eeshi godoota sana keessa ciisanii raafamuu bishaanichaa ni eeggatu turan. Raafamuu bishaanichaa qofa eeggatu isaan. Ergamaan waaqayyo yeroo yerootti golba bishaanichaa keessa lixee
isa hin raasa ture. Raafamuu isaa booddee namni dura bishaanicha keessa lixu dhukkuba isaa kamiyyuu irraa ni fayya ture. Namoonni achi keessa jiran maal godhu? Namoonni baay'een godoo sana keessa ciisu. Godoo sana keessa kan ciisaniif immoo maal gochuudhaaf? Fayyina eeggachuudhaaf. Sababni isaa ergamaa waaqayyootiyyuu samii irraa dhufee bishaanicha raasa. Golba bishaanicha raasaa jechaadha. Bishaan ta'a sana raasa. Bishaan ta'a sana raasee jennaan namni dafee akkuma bishaanichi raafameen keessa seenu dhukkuba kamirraayyuu bilisa ta'a. Dhukkuba kamirraayyuu bilisa ta'a. Dhukkubsattoota baay'eetu achi keessa jira. Godoo sana keessa kan ciisan. Kitaabni qulqulluun immoo maal jedha? Dhukkubsattoota keessaa dhukkuba kamiirraayyuu ni fayyu jedha. Dhukkubsattoota keessaa immoo kan caqafaman eenyu faadha jennaan jaamaa tokko, naafa lama, warra qaamni isaanii gar tokko hin irraa du'e jechaanis paaraalaayizidii jechaadha. Danda'anii dhaabbachuu kan hin dandeenye jechaadha. Amma warri kun godoo sana keessaa ba'anii daddafanii bishaanicha keessa lixuu danda'uu qabu. Warri kun sadan garuu bishaanicha keessa lixuudhaaf baay'ee chaalenjii guddaadha. Sababni isaa warri jaamaan ilaalanii danda'anii lixuu hin danda'an ariifatanii namatu isaan dursa. Nama isaan geggeessuu barbaadaa jechaadha. Karra hoolotaa jennaan bishaan asii bishaanuma daarii ciisuu miti, akkas miti. Wanta bal'aa baay'ee guddaa ta'e irraa faffagaateeti kan inni ijaarame. Warra jaamaa jedha kitaabni. Warri jaamaan daddafanii ilaalanii seenuu hin danda'an. Lammaffaa warra naafa jedha. Warri naafni daddafanii ejjetanii deemuu hin danda'an naafa gati ta'anii. Sadaffaa warri qaamni gar tokkeen irraa du'ee jedha yookaan paaraalaayizidii. Warri paaraalaayizidii namni baadhatee geessu malee hin danda'an. Akka kiraateeriyaa iddoo kana jiru warra guuttachuu hin dandeenyedha. Kitaabni qulqulluu warra sadeen kana kaasa. Dhukkubsattoota baay'ee keessaa naafa, jaamaa fi warra qaamni isaanii irraa du'e jedha. Kanaaf ergamaa waaqayyoo yerootti golba bishaanichaa keessa lixee ni raasaa. Raafamuu isaa booddee immoo namni dura bishaanicha keessa lixe dhukkuba isaa kamirraayyuu ni fayya. Dura bishaanicha keessa lixuu warra hin dandeenyedha. Kitaabni qulqulluun kan kaasee jira. Warra dura bishaanicha keessa lixuu hin dandeenye. Sababni isaa ilaalanii akka hin seenneef jaamaadha. Deemanii akka hin ariifanneef immoo naafa. Akka ol ka'anii hin deemneef mogoleen isaanii hin danda'u. Paaraalaayizidii. Isaan kanaa jedhaa jecha. Kanaaf warra kakuu duraanii keessa jiran haga Kiristoos isaaniif dhufutti yookaan Kiristoositti warri naman warri duraas warri ammaas tokkichuma hin laalan ilma waaqayyoo ta'uu isaa hin aman. Jireenyi mul'atee jira. Sanatti mul'ate immoo abbaa duraan dursiisa ture. Nutti kan mul'ifame immoo isinitti ni himnaa jedha qulqulluu Yohaannis. Isaanitti kan hin mul'anne jaamota jecha. Hafuuraan jaamota warra ta'an bakka bu'u. Naafota warra ta'an bakka bu'u. Karaa jireenyaatti kan hin adeemne. Karaan dhugaan jireenyi ana kan jedhe. Karicharra kan hin adeemne. Dhugicha kan hin barbaanne. Jaamota naafota jedhamanii warra qaamni isaanii irraa du'e. Qaama isaanii sirnaan fayyadamuu hin dandeenye. Gurra isaanii sirnaan fayyadamuu hin dandeenye. Laphee isaanii sirnaan fayyadamuu hin dandeenye. Sammuu isaanii sirnaan fayyadamuu hin dandeenye. Waaqayyoon akka waaqayyummaa isaatti kabajuu warra dadhaban. Kan waaqayyo kenne warra rijeekti godhan bakka bu'u jecha. Kanaafuu ergamoonni yeroo hundayyuu fayyina waaqayyo dursanii dhufu. Kanaaf warri jaamaan sun, warri naafni sun, warri qaamni isaanii gar tokkeen sun warra hin dandeenye bakka bu'u jecha. Dhukkubsattoota keessaa kan yaamaman jaamota, naafotaa fi warra qaamni isaanii irraa du'edha jecha. Eeshi, kanaaf gooftaan isaan kana keessaayyuu tokkoon kan inni filate isaan kana. Tokkoffaa ofii isaanii akka qoricha hin arganne abdii kutatanii jiru. Lammaffaa mana qorichaa kan dhaqan tokkoyyuu hin qabu. Carraa isaan qaban tokkichaa fi tokkicha. Innis maanni ergamaa waaqayyoo waaqarraa dhufeetii bishaanicha sochoosaa innaa sana keessa galama ture. Carraa isii kanas hin qaban isaan kun. Carraa isaanii isii kanas hin qaban. Sababni isaa maaliif carraa isaanii kan dhabaniif? Kiraateeriyaa yookaan ulaagaan fayyina iddoo kanaa beetisaayidaa kanaa nama daddafee miila nagaadhaan deemuufi. Warri kun garaa isaanii miti kan dhukkubu. Garaa isaanii qofa osoo ta'e immoo miilaan deemanii dhaqu ture. Mataamti kan dhukkubu. Mataadhaan hin deeman ture. Mataa isaanii dhukkubuun deemuu isaanii hin dhowwu ture. Qaama isaanii deemanii bishaanicha keessa lixuudhaaf ariitiidhaaf hin danda'anii jechaan. Hin danda'an. Kanaaf
gaaffii gooftaan matsaaguu gaafate dhukkubsaticha gaafateef deebini deebise maal ture? Naman qabu ture jecha naman qabu. Warri kun nama sin qabanii jecha isin ajaa'ibu. Erga deemuun si barbaachisa ta'e naaf erga taate. Erga daddaftee bishaan keessa lixuun si barbaachisa ta'e qaamni keessirraa du'aa erga ta'e. Erga deemuun si barbaachisa ta'e namni si geggeessu hin jiru ta'ee jennaan. Namni wiilchariidhaan si baadhatu hin jiru ta'ee jennaan. Maal gootu bakka hin jiru jechaadha carraan kan biraa. Bakka yoon danda'een deemnes wiilchariidhaan namni nageessa akka hin jenneef namni hin jiru jechaadha. Uumaa tokko warra abdii fayyinaa hin qabne callisanii garuu achi ta'anii warra eeganidha jechaadha warri kun. Kanaaf Waaqayyoon akkasitti nuyi dhufe. Uumaa tokko iyyuu gaafa abdiin citetti jechaadha. Bitaas mirgas ilaalee namni biyya lafaa yerootti qulqullina isaa isa fayyisuu dadhabetti ergamootarraa aarsaa kakuu moofaarraa qulqullaa'otarraa yeroo abdiin dhabametti gooftaan Waaqayyoon akkasumatti haga kennutti ilmasaa haga kennutti biyya lafaa kana jaallate jechuudha. Biyya lafaa kana jaallate jechuudha. Kanaaf ammaaraachi kan biraan qabnu turreeyyu yookaan filannoon kan biraan jiru filannoon biyya lafaa kanaaf jiru Kiristoos ilma Waaqayyoo qofa isatti kan amane jireenya bara baraa akka qabaatuuf malee akka hin banne. Egaa filannichi tokkicha erga ta'e warri isatti amanan jireenya bara baraa warri isatti amanneef garuu tokkicha ilma Waaqayyootti waa hin amanneef tokkicha ilma Waaqayyootti gatii hin amanneef carraan fayyinaa tokkichicha kan biraa tokko iyyuu hin jiru isatti gatii hin amanneef ammayyuu firdii jala jiru kan jedhu sanaaf jechaadha. Kanaaf Kiristoos biyya lafaa dhufe gaafa jennu isa malee abdii fayyinaa tokkollee warra hin qabne hundumaaf dhufe jechaadha. Abdii fayyinaa tokkollee warra hin qabne hundumaaf dhufe jechaadha. Kanaaf namni biyya lafaa eenyutti fakkeeffama? Warra kana sadeenitti fakkeeffamaa jechaadha. Namarraa abdii kan hin qabne, qaamni isaanii kan hin dandeenye, qulqullummaan namootaa fayyisuu kan hin eeroo dadhabetti. Qaamni isaan gargaaru yeroo hin jirretti gara biyya lafaa kan inni dhufe jechaadha. Itti aansee akkas jedha. Namni waggaa 38 dhukkubsate tokko achi ture. Warra dhukkubsattoota sadeen kana keessaa gosa sadeen kana keessaa tokkotu kaafame. Warra waggaa 38 dhukkubsate namni waggaa 38 dhukkubsate tokko achi ture. Yesus yommus namicha dhukkubsatee ciisu sana argee yeroo dheeraa hamma naga'u dhukkubsachuusaa beekee fayyuu barbaaddaa jedhee isa gaafate. Kanaafuu namni waggaa 38 dhukkubsatu jira. Imagine waggaa 38 jecha. Waggaa 38. Tarii waggaawwan kun kan isaan lakkaawwaman namichi rakkin haganaa keessa gatii jiruufi jecha. Fayyaalessa gatii hin taaneef nama gatii hin qabneef ta'uu danda'a achi kan inni jiru jecha. Achi kan inni jiru. Kanaafuu namni waggaa 38 achi ciisu tokkotu ture. Kiristoos akkuma nama kara deemaa achi deemee dhaqee ilaala. Namichi kun waggaa dheeraadhaaf dhukkuba akkanaa keessa jiraachuu isaa beekee fayyuu ni barbaaddaa jedhee gaafate. Gaaffiin gooftaas hin ajaa'ibu fayyuu ni barbaaddaa. Kiristoos gooftummaa isaatiin haaboo isaatiin waa hundayyuu gochuu ni danda'a. Wangeelli Yohaannis namoonni qabuudhaaf gaafa dhufan eenyuun barbaaddu deebii jedhu qofaan Naazreeticha Yesus Kiristoosii jedhanii gaafa deebisaniif anadha gaafa jedhu anadha dubbii jedhu qofaan duubatti kufaa turan. Eenyuun barbaaddu Yesus Kiristoos Naazreeticha ana gaafa ni jedhu dubbii ana jedhu qofa gaafa ni dubbatu duubatti kufaa turan wattaaddaroonni hedduun isaanii jecha. Kitaaba irratti akka galmaa irratti. Haaboo akkasii qaba namoota fuulduratti. Gaafa inni fannifamu lafti socho'ee jira. Warri awwaala keessa jiran ba'anii turan. Dhuguma ilma Waaqayyooti jedhanii warri hangafoota luboota haga sodaatanii dubbatanitti ga'anii turan. Haaboo akkasii kan qabu gooftaan namoota fayyisuudhaaf garuu fedhii bilisaa isaanii hin cunqursu jechaan. Fayyuu ni barbaaddaa jedha. Dirqamaan natti amani. Ta'uu baannaan sin balleessa sin ajjeesan jedhu. Fayyuun barbaaddaa qofa gaafata jechaan. Naaf gooftaan ilma namaa gaafa gaafatu gaabbii galuus haa ta'u mana qulqullummaa deemus haa ta'u wangeela qo'achuus haa ta'u
dubbii waaqayyo yookiin hojii hafuuraa kamiin iyyuu raawwadhaa jedhamanii hin dirqisiisu jechaadha. Addaamin hin dirqisiisne kun si fayyada kun si fayyadu jedhee qofatti maa jechaadha. Fedhii bilisaa keenya nuuf dhiisa gooftaan waan barbaanne akka goonu godhaa jechaadha. Fedhii bilisaa. Kanaaf fayyuu ni barbaaddaa kan jedhu keessaa fedhii bilisaa ilma namaatiif kenname sana tuquu dhiisuusaa arginaa jechaadha. Tuquu dhiisuusaa arginaa jechaadha. Fayyuu ni barbaaddaa. Gaaffiin kun gaaffii ulfaataadha. Matsaabuudhaaf jechaadha. Fayyuu ni barbaaddaa. Kamti nama waggaa 38 achi keessa ciisaa tureen fayyuu ni barbaaddaa. Of course fayyuu na barbaacha achi deemi namichi sun. Garuu maaliif gooftaan gaafa tareen konfeeshinii barbaada? Gooftaan afaan keenya irraa dubbatamuusaa barbaada. Rakkoo keessa osoo hin jiru akkamitti nan ilaalle jedha namni waaqayyo afaan keenya irraa dubbii keenya eegaa jechaadha. Tokkoon maal keessa akka jiru jireenyi keenya akka ta'e laayif istaayiliin keenya maal akka ta'e hin beeku. Isaafis iyyuu hin barbaachisu hin beekan beekumsa isaatiin jechaadha. Kanaaf akka inni waggaa dheeraa achi keessa ture beekee jedha kitaabni qulqulluun. Beekaadha gooftaan silayyuu. Garuu maaliif gaafate? Gaafa amannus amantii keenya konfeessa akka goonu akka dubbannu gaafa kadhan afaanii baasnee kanarra akka jennu barbaadaa jechaadha. Fedhii bilisaa keenya eega waaqayyoonii jechaadha. Fayyuu ni barbaaddaa jedhee gaafatan. Namichi dhukkubsataan sun immoo akkas jedhaan gooftaa bishaanichi yommuu raafamu kuufama bishaanichaa keessa nama na buusu hin qabudha. Gabaabumatti dubbii kana keessa maaltu jira? Nama hin qabudha. Bishaanichi gaafa raafamu kuufama bishaanichaa keessa bu'uudhaaf an danda'ee deemuu qaba ture. Ani immoo danda'ee hin deemu jechuusaati. Kanaaf maal na barbaachisa? Nama na barbaachisa. Ani immoo maalidha? Nama hin qabu. Kanaaf rakkinni isaa maal gochuudha? Nama hin qabu. Nama hin qabu. Fayyuullee nama barbaada nama hin qabu. Amma namichi kuni Kiristoos fayyisuu isaa quba hin qabu hin beeku. Kiristoos eenyuun akka ta'e gooftummaa isaa dandeettii fayyisuu isaa ergamaa sana kan ergu bishaan sana keessa fayyina jiru kan fide eenyuun akka ta'e quba hin qabu. Kiristoos ta'uu isaa quba hin qabu. Gooftaan keenya fayyisaa addunyaati. Namni sabala yoo deemu sabala keessatti kan isaan fayyisu gooftaan. Namni hospitaala yoo deemu hospitaala keessatti kan isaan fayyisu gooftaan. Eenyuun iyyuu jechaadha. Miti nuyi warra amanne uumama isaa kan ta'an hundayyuu amanees dhiisanis hojii fayyisuu isaa kan raawwatu isuma fayyisaa addunyaati. Kiristoos gooftaa keenyaa jechaadha. Namichi garuu kana hin beekun hin amane. Fayyuu ni barbaaddaa jedhee gooftaan gaafate. Yeroo bishaanichi raafamu nama achi keessa kan na seensisu hin qabu. Nama hin qabu. Nama hin qabu. Warra nama dhabaniif nama ta'e kan dhufe gooftaan. Gargaartota warra dhabneef gargaartota ta'e kan dhufe gooftaan keenya. Namicha kanarraa deebii namicha kanarraa maal barbaada jecha maal bareera jechaadha. Bakka nama hin qabu jechuusaa argee jira. Kanaaf gargaarsa barbaada jechaadha. Nama hin qabu rakkina isaa. Kallattiidhumaan himachuudhaaf kana hin qabu. Yesus immoo akkas jedhee nama hin qabu jechuusaatiin deebiin isaa maal eeyyeen fayyuu nama barbaada garuu nama hin dhabe nama na gargaaru hin dhabe. Kanaafuu matsaabuun bakka wanta guddaan ni yaadu maaliin namni dhukkubsataan kun. Kanaaf Kiristoos nama hin qabu jedhee ergan itti madhee fuudhee bishaan keessa na seensisa gaafa ergamaan dhufee bishaan sochoosu. Kana caala waan yaaduu qaba? Hin qabu. Sababni isaa Kiristoosin hin beeku kan. Ayhuudonni hin beekan innis hin beekuun Kiristoosin ammallee namanne ayhuudonni baay'een. Bartoota isaa muraasa kan hafe jechaadha. Bakka wanti guddaan Kiristoos naaf godha jedhee yaadu namichi kun bishaan keessa na kaa'udha. Sababni isaa kan inni itti himate nama hin qabu. Na gargaari jechuusaati. Kiristoos immoo sacaalu dubbata. Sacaalu godheef maal jedhee ka'i siree kee fudhadhuuti adeemi. Ka'i siree kee fudhadhuuti adeemi. Gana nama si baadhatee bishaan keessa si galchuu miti. Bishaan keessaa fayyisuu kan danda'u eenyuun Kiristoosuma mataa isaati qaama kan biraa miti. Kooyi waaqayyoo kun sii kadha. Sanaan booda bishaan keessan silichisiisa yoo waaqayyo fedheen jedhu gooftaan ofiisaa aboo akka qabu agarsiisaa jira. Kaayi bishaan siree kee baadhadhuuti ka'ii deemi. Dubbiinsaa fayyina mataansaa jechaadha. Dubbatee fayyisuu danda'a. Dubbatee Alaazaariin akka kaasee jechaadha. Dubbatee intala Iyyaayroosiin akka kaase. Dubbii isaatiin amaatii Phexrosin akka fayyise. Dubbii isaa fayyinaa jechaadha mataansaa. Dubbiin isaa fayyina. Karaa ergamaa isaa ni fayyisa. Karaa dubbii isaa ni fayyisa. Karaa tsabalaa ni fayyisa. Karaa ogeessota fayyaa ni fayyisa. Karaa hundumaan iyyuu waaqayyo ni fayyisa jechaadha. Bishaan namni dhugu karuma sanaan ni fayyisa waaqayyoon. Biyyoo lafaa fuudhanii namoonni waaqayyoon amanatanii na fayyisa jedhaniinaan karaa amantii sanaan ni fayyisa waaqayyoon.
Karaa gaaddiduu Phexrosin ni fayyisa. Karaa uffata Phaawulosin ni fayyisa. Eenyu Kiristoos? Karaa caafii uffata isaa ni fayyisa. Dubartittii waggaa 12 dhiigni isaa dhugu karaa caafii uffata isaa ni fayyisa. Maal barbaada ree? Yeroo hundayyuu gooftaan fayyuu ni barbaaddaa gaaffii jedhuuf deebii nu deebifnuuf sanarratti hundaa'eeti kan nu fayyisu jechaadha. Fayyuu ni barbaaddaa gaaffii jedhuuf deebii namoonni deebisan. Akkamitti deebisu namoonni? Mana isaanii dhiisanii, horii isaanii dhiisanii, qabeenya isaanii dhiisanii, murteeffatanii iddoo sabalaa deemu. Fayyuu barbaadanii deemu. Bakka hojii isaaniitiin fayyuu ni barbaaddaa gaaffii jedhuuf deebii deebisaa jiru jechaadha. Laphee isaaniitiin warra deeman ni fayyisa. Akkamitti gooftaan akka fayyisu isaan iyyuu hin beekan. Even warri hospitaala keessa hojjetan hin beekan. HIV qabu turanii HIV hin qaban gaafa deebi'an. Kaansarii qabu turanii kaansarii hin qaban gaafa deebi'an. Mucaan arganii turanii mucaa argatan gaafa deebi'an. Kanaaf hundaaf iyyuu giraawundii kan ta'u maal, bu'uura kan ta'u maal inni deebii namoonni fayyuu ni barbaaddaa kan jedhuuf deebisanii respoonsii keenyaa jechaadha. Deebiin kan keenya immoo guddina amantii keenyaa mul'isaa jechaadha. Tokko tokko dhaqee misilas homaa yaaleen dadhabe ji'a tokkoof mana tsabala keessa ciisee homaa tokko hin fayyine warra jedhaniif deebiin isaanii maalidha? Nan barbaada garuu Waaqayyoon fayyisu jechaadha. Humna hin qabu akka jechuuti jechaadha. Kanaaf Waaqayyo deebii gaafa deebisu akkuma deebii keenyaatti nu deebisaa jechaadha. Kanaafuu gooftaan maal jedheen ka'ii siree kee fudhadhuuti adeemi ittiin jedhe. Siree kee fudhadhu. Nama si gargaaru miti sireedhuma kana iyyuu baadhattee deemta bakka allaqa. Dubbii isaatiin hojjechuu danda'a. Ka'ii dhaabbachuu dadhabe namichi waggaa 38dha dhukkubsataa kan inni ta'e. Waggaa 38. Miti dhaabbachuu naafuuti ciiseedhuma nama isa geessu dhabe. Ammoo tokkoffaa ka'iitii dhaabbadhu. Dhaabbachuu qofa miti. Duraan nama si baatoo barbaadda. Siree si baatte kana baadhadhuutti deemi jedheen. Hawwaasa argitanii? Kana hojjechuu kan danda'u eenyudha? Ka'ii jechuu kan danda'u. Qulqulluun Phaawulos maqaa Yesuus Kiristoosiin jedhan. Qulqulluun Phexros maqaa Yesuus Kiristoosiin isa Naazreetichaan ka'ii deddeebi jedhan. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 irratti ka'ii jedhan maqaa isaatiin. Inni maqaa isaatiin waamamee seexanni ittiin bahu. Maqaa isaatiin waa'ee dhukkubsattoonni ittiin fayyifaman. Inni immoo maqaa eenyuutiin ofuma isaatiin jechaadha. Maqaan isaa fayyisaa, maqaan abbaa isaa fayyisaa. Maqaa abbaa isaas fayyisaa, maqaan isaas fayyisaa. Fayyisummaan abbaa ilma hafuura qulqulluudhaaf amala tokkicha waan ta'eedhaaf jechaadha. Amala tokkicha waan ta'eedhaaf. Lakkoofsa 9 irratti namichis achumaan fayyee siree isaa fudhatee achi adeeme. Namichi waggaa 38 nama dhabee rakkate sun fayyee siree isaas baadhatee fudhatee deeme. Guyyaan namichi kun itti fayyees guyyaa sanbataa ture. Guyyaa sanbataa ture namichi. Amma Yihuudoonni Kiristoosin hin beekan. Kiristoosin kan isaan beekan akkuma nama kamiyyuu Naazreet Galiilaa keessaa kan dhufe, Beetlihemitti kan dhalate, ilma Maariyaamii mana Yoosef kan jiru akkuma sanatti kan isaan beekan. Malee gooftummaa isaa, waaqummaa isaa, haaboo isaa mallee quban qaban isaan. Kanaafuu seera Musee kabajeera moo hin kabajneedhaan nama madaalu. Sirriitti hubadhaa. Seera Musee namni kun kabajeera moo hin kabajne. Hin kabajne ta'ennaan seera Musee kabachiifna. Seera Musee jechuun immoo kan Waaqayyo nuu kenneedha jedhe. Kanaaf gooftaan maal jedhee ture Wangeeluma Yohaannis keessatti ganaa fuulduratti baran. Ilmi namaa gooftaa sanbataati jedhaan. Sanbata jettanii seera Musee kabajuudhaaf kan dhamaatan kun nama ta'e kana mul'ata ilma namaa kana jedhamne kun sanbata isin kabajaniif kabachistaniif gooftaadha. Jechaan maal sanbata iyyuu kan uumeenaa jechaan. Dhugaadha Waaqayyoon akkas jedha. Kitaabni Waaqayyoo akkas jedha. Hundiyyuu isaan ta'e. Kan ta'e keessatti isaan malee kan ta'e tokko illee hin jiru. Sanbata ilmi namaa gooftaa sanbataati. Sanbaticha isin kabajaniif kabachistan. Kenneen Waaqayyo nuuf kenne kan jettan kan kenne sun Waaqayyoon ana jechaadha gara biraatiin. Ilmi namaa gooftaa sanbataati jechuun maal jecha? Sanbata sana kan kenne. Eenyudha? Isuma gatii ta'eedhaaf jecha. Abbaan ilmi hafuura qulqulluun tokkicha gatii ta'eef waaqummaadhaan kennuu irratti. Kanaafuu isaan sanbata sanaa hin kabajne jechuu kana Yihuudoonni. Namicha gaafatuun eenyutu baadhadhu siin jedhanii yeroo gaafatan arginaa jechaadha. Lakkoofsa 10 irratti
ያም ቀን ሰንበት ነበረ። ጉያን ሱኒ ሰንበተ ቱሬ። ስለዚህም አይሁድ የተፈወሰውን ሰው ሰንበት ነው አልጋን ልትሸከም አይገባም ጀደኒ ጋፈተኒ ሰንበተ ገቲቴ ቦቆና ገቲቴ አትስሬ ከነ ባዳቹን ስራ እንደንዳሙ ጀደኒ ስራ እንደንዳሙ ጀደኒ የሮ ሄዱ አይሁዶተና አርጊተን ወንተ ጉዳ ራወተመ ኢሰኒ ወንተ ሙራስ ኢላሉት ከን ፊገኒ አይሁዶኒ ጀቻ ሰንበታን ወልቀብሲስተኒ አይሁዶታ ፊ አድቬንቲስት ያራወል እንደርጉምስ እንደነሽ ilaalcha sanbataaf isaan qaban jecha almost the same na hiikoo sanbataa ayhuudonni akkuma hin hubanne kakuu haaraa keessa ta'anii immoo sanbata kakuu moofaa sana keessatti kabajamu akka ayhuudotaatti sanbata hubachuun baay'ee ulfaataadha keessumaa kiristaana kakuu haaraatuuf hin jecha eenyu isaan warra adventistii kanaaf har'a siif baadhachuun siif hin eeyyamamne warri kun maal irratti xiyyeeffatu seera musee eeguu cabsameera moo hin cabsanne irratti kan isaan xiyyeeffatan maal irratti hin xiyyeeffatan fayyuu ilma namaa irratti hin xiyyeeffatan. Fayyuu ilma namaa baay'ee ajaa'iba nama waggaa 38 ciisaa ture nama kan hin qabne sun baadhatee guyyaa sanbataa gaafa deemu silaa kamtu nama ajaa'ibaa akkamitti namni kun waggaa 38 dhukkubsatee akkamitti akkanas baadhate kanas eenyu gochuu danda'e kun ajaa'iba guddaadha jedhanii silaa gara dhugaatti deemu turanii isaan qorachuutti deemu kun akkamitti ta'e jedhanii garuu sanbatan hin kabajne jedhanii. Kanaaf sanbanni garuu kan kenname eenyuuf kenname ilma namaatiif. Ilmi namaa sanbataaf kenname osoo hin ta'in sanbanni ilma namaatiif kenname. Sanbata jechuun boqonnaa jechaadha. Hiikoon gabaabaan isaa jechaadha. Boqonnaan ilmi namaa akka ittiin boqotuudhaaf malee sanbanni ilma namaatiif kenname. Boqonnaan ilma namaatiif kenname malee ilmi namaa sanbataaf miti kan inni kenname. Keessumaa kakuu haaraatti gaafa dhufnu immoo nuti seera kamiifiyyuu garbichoota miti jechaadha. Seeratu nu bita osoo hin ta'in seeratu nu bita osoo hin ta'in wanti ta'e hundiyyuu sababa keenyaaf ta'e jennee kan amanudha jechaadha. Kanaafiyyuu siree kee kana baadhachuun siif hin ta'u sababni isaa guyyaa sanbataati jedhan. Namichi garuu akkas jedhaan irsuu ግን yaadaaniin yaa ሰው inni na fayyise namicha sanatiyyuu siree kee baadhadhuuti deeminaan jedhee deebisaaf. Siree kee baadhadhuu kan naan jedhe namicha sana fayyise sanaaf. jedhee deebisaan eenyu matsaaquun dhukkubsateechi jechaadha. Isaanis akkas jedhanii algaa'een tashakkimee ሂድ ያለ ሰው ማን ነው? eenyuun isaan inni akkasii baadhadhu deemisiin jedhe kun eenyunni? lakkoofsa 13 kan jiru sun sin gaddisiisa. ዳሩ ግን በዚያ ስፍራ ህዝብ ስለነበሩ ኢየሱስ ፈቀቅ ብሎ ነበርና የተፈወሰው ሰው ማን እንደፈወሰው አላወቀም ነበር jedhe. Namichi inni fayye kun matsaaguchi kun waggaa 38 naman qabu jedhee jennaan gooftaan siree kee baadhadhuuti kai deemi kan jedheen sanaan hin beeku tureen quban qabu ture. Naaf matsaaguunis laphee ayihudummaa keessaa qabaachaadha. Inni isaa ayihudii gati ta'eef isaan isa gaafatanis hundi isaaniiyyuu wal qixa gati ta'an. Namni inni kan biraa yoo isa dhibuu dhabaate inni garuu akkamitti namni isa fayyise kana callisee dhiisee deema. Of course Yesuus Kiristoos gooftummaa isaa quban qabu. Gooftummaa isaa yooma quban qabaanne iyyuu ka'iitii siree kee baadhadhuu deemi jechuudhaan siree ofii baadhatanii deemuun baay'ee ajaa'iba. Namuma taraa yoo ta'e iyyuu namuma dadhabaa yoo ta'e iyyuu kun akkamitti ta'e jedhanii isa faanaa deebi'uun ulfaataadha miti ree. Isa faanaa deebi'uun ulfaataadha. Gergeessoon iddoo jedhamutti yaadatullee namicha seexanni hedduun irra bulee ture jinniin hedduun jecha Yesuus ilma Waaqayyoo balleessuudhaan dhufte namichi kan jedhe sana. Sanaan booda iddoo booyyeen jiranitti keessaa ba'ee iddoo namichi sun gaafa fayyu maal jedhee ture yaa gooftaa garatti deemu si faana deema jedhee eeyyame si faana deemu. Erga na fayyite suma faana deemu namni akkas jechuu danda'u qaba sila. Yoo mangallee biyyuu kolmaa Waaqayyoo kana ajaa'ibsiifachuu danda'u qaba jechaadha. Hojii ergamoota boqonnaa 3 irrattis qulqulluu Phexrosiif Yohaannis mana qulqullummaatti namichi sana fayyisanii gaafa seen namichi maal godhe faanaa deebi'e kadhachuutti deebi'e miti namichi naafi sun jechaadha waggaa 40 immoo waggaa 40 guutuu maqaa Naazreeticha Yesuus Kiristoosiin ka'iitii deemi gaafa jedhamu ka'ee deemi maal jedha kitaabni qulqulluun isaan faana seenee mana qulqullummaatti galateeffate Waaqayyoon galateeffate isaan faana deemee jechaadha. Namni gaafa fayyu akkas gochuu kan inni qabu sila. Maariyaam Magdalaawit fayyaadatu faanaan deemne Kiristoos faana. Haga kamitti haga qaraaniyooti haga gaafa fannifamu haga kamitti haga awwaalaatti jecha
waa waaqayyo isinii godhee jennaan dagattu yoo ta'e irraanfattu yoo ta'e sinitti baraadeema galfata nyaattota taanaa jecha galfata nyaattota taana. Naaf waaqayyo irraanfate namichuun qubaan qabu inni eenyuun akka ta'e zoorri jedhee iyyuu ilaalle jechaan qubaan qabu ture jechaan. ለኮሰ ኩዳ አፉረቲ ከዚህ በኋላ ኢየሱስ በመቅደስ አገኘውና እነሆ ድነሃል እጋ ፈይቴታ ከነረ ከንጫሉ አከሰ ሙደኔ ዳፍ ጀ ጩቡኖ ጀትን በለሲን ከነቦ ከናም ከነረ ከንጫሉ አከሰ ሙደኔ ጩቡኖ ጀትን ማሊዳ ጩቡና ሚቸከና በሬፈሜራ ወጋ ሶዶሚ ሰደት ከነከሰ ትሩንሳ በሬፈሜራ ጩቡ ሰው ጩቡሳ ጀደሜራ እንጀደ sababa maaliitiif dhukkubsate yoom cubbuun isaa iddoo kamitti gaafa jennu isa fayyise yaadanne ture quban qabu ture ammas isa fayyisetu naannee mana qulqullummaa keessatti dhaqee argateen nuti innis yoo ta'e gooftaan nudhiisu hagamti isatti deebinuti jecha matsaaguun kun seenaa keessatti akka barreeffame warra kaballaadhaan gooftaa rukutan keessaa isa tokkichaan isa kana miti guyyaa sanbataanaan siree kan nabaadhichiise jedhee jechaan guyyaa sanbataa siree baadhadhu kannaan jedhee sanbata na digsise isa kana jedhee warra kaballaadhaan rukutan keessaa isa tokko jedhu hiikoo mana kiristaanaatiin jecha dhufiitiidhaan yookaan hoolii tradishiniidhaan akkas ta'e hima. So cubbuun namicha kanaa maalidha? Qaama isa fayyise sana beekuu dhiisuusaa jecha beekuu dhiisuusaa. Ati tokkicha waaqayyoon akka taate innate isa ergite kana beekuunis jireenya bara baraati. Akka jedhu kitaabni qulqulluun Kiristoos beekuun mataan isaa jireenya bara baraati. Kiristoos beekuun mataan isaa jireenya bara baraati. Kanarra kan caalu akka sirraan geenye jedha gooftaan cubbuun hojjetin. Cubbuu tokkicha hojjetin. Cubbuu kan biraa kamin hojjetin gooftaan dursee beekati ta'e. Cubbuu Yihudaa keessatti hirmaatan jecha. Cubbuu Yihudotaa Haannaa Qayyaaffaa warra dabarsanii ilma waaqayyoo kennan keessatti hin hirmaatin kan caalu si mudata waan ta'edhaaf jechuusaati. Sanbata irratti muraasa dubbannee bakka kana darbinaa jecha. Eshi Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 9-11 irratti maal jedha fakkeenyaaf. Egaa boqonnaa sanbataa waaqayyoo saba isaatiif ammayyuu kaa'ameefii jiran. Boqonnaan sanbata jechuun maal jechuudha siniin jedha. Boqonnaa jechaadha saabaat jedhameetu waama. Boqonnaa jechaadha. Boqonnaan sanbataa saba waaqayyootiif ammayyuu kaa'amee jiran. Eenyuuf warra kakuu haaraa keessa jiruuf boqonnaan sanbataa nuuf kaa'amee jiran. Namni boqonnaa waaqayyootti galu waaqayyoo hojii isaa irraa akkuma boqate innis immoo hojii isaa irraa hin boqatan. Ibroota boqonnaa 4 lakkoofsa 9-11. Kanaafis namni tokkollee akka warra sanaa abboomamuu diduudhaaf dhufee akka nafnetti kottaa iddoo boqonnaa sanatti galuudhaaf hin dhimmamna jedha. Amma qulqulluu Phaawulos nama kakuu haaraa taanee gaafa hubannu iddoo kana waa'ee sanbata isa duraa sana dubbataa jira. Amma iyyuu nuuf kennamee jira jechuun isaa isa qaba. Boqonnaan kakuu haaraa isa qaba. Sanbata haaraa Adventistoonni sanbata kabajuu qabu akka LNG White jettu sun. Warri sanbata kana hin kabajne warra abaaramtoota pooppii warra kaatolikiitu sanbata jijjiire jedhanii akka odeessan sana. Of course sanbata ni kabajna. Ajaja waaqayyoo ni kabajna. Hagas mara dheeressinee garuu dubbii fayyinaatiif dirqama miila isa diriirfatte hin dhaabatin hin kottoonfatin isa kottoonfatte immoo hin diriirfatin akka jedhu sana miti. Siree baadhachuun siin danda'amu akka jedhamutti miti. Sanbata manaa bahuun akka jedhamutti miti. Sanbata jechuun maal jechaadha? Boqonnaa jechaadha. Boqonnaan kakuu haaraa isa kamidha? Sanbata guyyaa torbaffaa isaa boqonnaan kakuu haaraa isarra kan caalu kan biraan jiru waaqayyo kan ittiin boqotedha. Sanbata ni dura tokkoffaa waaqayyo boqote. Boqonnaa waaqayyo kanatti namoonni immoo akka fayyadaman waaqayyo taasise. Ani waaqayyo gooftaan guyyaa torbaffaa irratti boqonnee erga ta'eef atis immoo guyyaa kana yaadadhu boqonnu jedheeraan. Boqonnaa waaqayyoon guddaan gooftaa keenya Kiristoos Yesuusidha. Kakuu haaraatti sanbanni nuuf kenname jira. Boqonnaan nuuf kenname Kiristoos Yesuus ilma waaqayyooti. Boqonnaan isarra caalu jiru. Sanbanni isarra hin caalu. Isatu gooftaa sanbataati. Inni immoo boqonnaa kamirrayyuu olii jechaadha. Ilmi koo jaallatamaa kan itti gammadu isa kana isa dhagaa jedhamee barreeffamee jira. Bakka lamatti Wangeela Maatewos boqonnaa 3 boqonnaa 17 irrattis jecha. Kan abbaan itti gammadu boqonnaan abbaa Iyesuus Kiristoosidha. Iyesuus Kiristoosidha.
Yesus Kiristoosidha jecha. Sanbanni duraa sanbanni kakuu moofaa keessaa Waaqayyo guyyaa torbaffaatti gadi boqotee boqonnaa kana namoonni akka itti seenan akka itti fayyadaman taasisa. Kakuu haaraa keessatti boqonnaan Waaqayyoonni guddichi kan Waaqayyo ittiin gammadu Yesus Kiristoos ilma Waaqayyooti jecha. Boqonnaa Waaqayyo isa jedhame kanatti nutis immoo boqonnaa kan keenya. Kanaaf akkas jedha. Egaa boqonnaa sanbata Waaqayyo saba isaatiif ammayyuu kaa'ameef jira jedha. Namni boqonnaa Waaqayyootti galu Waaqayyo hojii isaa irraa akkuma boqote innis immoo hojii isaa irraa hin boqotan. Maal jechaadha hojii isaa irraa hin boqotan jechaan? Seera jechaan hojii kakuu duraa keessa himamee jennaan tokko sanbata seera jechaan. Aarsaa dhiyeessuudha, dhagna qabachuudha fi kanneen kana fakkaatan. Hojiiwwan sun immoo boqonnaa isa dhugaa miti. Qulqulluun Phaawulos nu jedha Ibroota boqonnaa 10 irratti wanti kakuu moofaa keessa ture kamti isaayyuu isa dhugaa miti. Jechaanis inni dhugumaan dandeettii fayyisuu qofaa isaa kan qabu osoo hin ta'in wanta dhufuuf jiruuf gaaddidduudha jedha. Qaamni isaa garuu kakuu haaraatti kan mul'atu. Kiristoos Yesus. Qaamni kakuu haaraa keessa ta'uudhaan gaaddidduun isaa garuu kakuu moofaa keessatti mul'ataa ture. Warri kakuu moofaa gaaddidduu isaa laala nuti immoo qaama isaa argine jecha. Kanaaf kakuu moofaa keessatti kamtiyyuu seera keessatti kan barreeffame hundi isaa mataa kitaabotaa keessatti kan barreeffame hundi isaa waa'ee ilma Waaqayyo Yesus Kiristoos. Inni immoo boqonnaa keenya ta'ee dhufe. Inni immoo haara galfii keenya ta'ee dhufe. Boqonnaa keenya ta'ee dhufe jecha. Kanaaf maal jedha kitaabni qulqulluun? Kanaafis namni tokko illee akka warra sanaa abboomamuu diduudhaan kufee akka nafnetti kottaa iddoo boqonnaa sanatti galuudhaaf hin dhimmamne. Kanaaf sanbata guyyaa torbaffaatti galuudhaaf dhimmamna jedhaa jira qulqulluu Phaawulos. Akkasitti hubannaa kakuu haaraa. Kottaa iddoo boqonnaa sanatti galuudhaaf ni dhimmamna. Iddoo kamitti? Iddoo boqonnaa sanatti galuudhaaf ni dhimmamna. Boqonnaa jechaan gooftaan keenya Yesus Kiristoosidha jennee jirra. Isaan kan arganne immoo mootummaa Waaqayyooti. Kanaaf Ibroota boqonnaa 12 irratti gara Siinaa miti deemaa kan jirru jedha. Siinaa jechaan abboommiin kurnan bakka itti kennaman jechaadha. Nuti garuu jedha fuulduratti Tsiyoon ishii samii tulluu Tsiyoon ishii samiitti tirachaa jira. Ishii bira ga'uu keenya. Gurmii cidha ergamoota kumaatamaa gurmii qulqullootaa bakka hoolichi Waaqayyo jiru hangafni lubootaa Yesus Kiristoos jiru achi ga'uuf keenyadha. Boqonnaan keenya isaa jechaadha. Boqonnaan mootummaa Waaqayyooti. Mootummaa Waaqayyo immoo Kiristoosidha. Mootummaa Waaqayyo isin gidduu jira jedha gooftaan. Inni mataan isaa mootummaa kan keenyadha. Karaa isaa malee mootummaa hin argamu gadi ta'e. Karaa isaa malee mucummaa Waaqayyo hin argamu gadi ta'e. Kanaafuu qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 4 irratti lakkoofsa 8 irraa kaastanii gaafa dubbistan boqonnaa karaa lamaan kaasa. Tokko sanbata guyyaa torbaffaadha. Lama immoo Kana'aan seenuudha jedha. Biyya haara galfii jedhamtu sana Kana'aan seenuudha. Israa'elootaaf. Kun lameen iyyuu gaaddidduu ta'e tajaajilaa kan ture. Boqonnaan sanbanni kan keenya Kiristoos. Mataan ayyaaneffannaa keenya mana kiristaanaa Ortodoksiitti Kiristoosidha jechaadha. Ayyaanawwan qulqulluu 9 jiran. Tokko waa'ee fira qulqulluu 8 waa'ee Kiristoosidha. Sanbanni ayyaana guddaa kakuu moofaa. Ayyaanni guddaan kakuu haaraa keenya Kiristoosidha jechaadha. Kiristoosidha. Faasikaa keenya Kiristoosidha. Dhaloonni kan isaati. Cuuphaan kan isaati. Akkasitti hubannaa jecha. Naaf nuti Kana'aan seenna osoo hin ta'in Kana'aan seenna biyya aannaniif damma roobsitu jedhamtu osoo hin ta'in Israa'el zanabsi jedhamna nuti. Mootummaa Waaqayyo boqonnaa sana seennaa jecha. Karaa kamii? Sanbata gooftaa sanbataa sanatti amanuu kan keenya. Caqas tokko isinii dabala. Eshi Fariisonni akkas jedhaniin iyyuu namni kun guyyaa sanbataa waan hin eegneef nama Waaqayyo biraa dhufe ta'uu hin danda'u jedhan. Yohaanis boqonnaa 9 lakkoofsa 16 sanbata gatii cabseef Waaqayyo biraa miti kun sababni isaa sanbata kan kenne Waaqayyoodha gatii ta'e. Ayhuudonni yeroo baay'ee maal godhu? Kiristoosii fi Waaqayyo wal dorgomsiisuudha jecha. Akka kamitti wal dorgomsiisu? Inni nama Waaqayyooti immoo nama Waaqayyoo miti jedhu. Kiristoos immoo nama Waaqayyooti jedha qofa osoo hin ta'in kan Waaqayyo hojjetu kanan hojjedhudha. Isa Waaqayyo hojjetu ani hin hojjedhu. Miti akkasitti yaadamu. Kan Waaqayyo hojjetu natu hojjeta. Kan hojjetu Waaqayyo hojjeta akka jedhu. Malee an qofaatti Waaqayyoodha qofaatti. Isaan alatti Waaqayyoodha jedhu. Akkas ta'e isaan Waaqayyo kan biraa jedhama. Isaan garuu inni nama Waaqayyooti moo Waaqayyo miti jedha.
Kanaaf akka jedhu sanbata waan hin eegneef nama waaqayyoo biraa dhufe ta'uu hin danda'u jedhu. Kiraateriyaan isaa sana jechaadha. Inni sanbaticha kan kenne ta'uusaa quban qaban isaan sanbata eeguudhaaf kan dhufe se'uusa. Isaan keessaa kaan garuu namni cubbamaan attamitti milikkita kana hundumaa hojjeta. Akkamittis kan agarsiisuu danda'a jedhanii kana irratti yaadaan gargar ba'an. Erga nama cubbamaa ta'ennaan immoo akkamittiin immoo kana gochuu danda'a. Innoo nama fayyisa. Jaamota ni fayyisa. Warra miilli naafaa ni kaasa. Dubbii isaatiin ajaa'iba kana hunda hojjeta. Cubbuu namaan dhiiseera. Cubbuun kee siif dhiifameera. Yaa mucaa koo gali mana keetti jedha. Nama cubbamaa ta'ennaan immoo akkamitti kan hojjetaa warri kaan. Warri kaan immoo sanbata gatii cabseef kun nama waaqayyo miti jedhu. Hin hubanne gatii ta'eef jecha. Kanaafuu seerummaan Ayihudonni seera gaafa kabajan seerri sun cabeera moo hin cabnedha. Waaqayyo kan inni barbaadu garuu namni sun fayyeera moo hin fayyinedha. Ittaanseeti seerri kan namaaf kenname gatii ta'edhaaf jecha. Qolaasiyaas boqonnaa 2:16 qulqulluun Phaawulos akkas jedha. Kanaafis waa'ee nyaataa, waa'ee dhugaatii, waa'ee guyyaa ayyaanaatti, waa'ee baatii lakkaa'utti yookiis waa'ee sanbata eeguutti namni tokko illee isinitti hin faradin. Eenyuun jedha warra Qolaasiyaas boqonnaa 2 irratti jedha qulqulluun Phaawulos. Warra guyyaa lakkaa'uu akkasumas immoo warra baatii, guyyaa ayyaanaa, nyaata, dhugaatii kun gubachuu hin qabu, kun gubachuu qaba. Kana jalqaba lubatu nyaachuu qaba, kana taansee immoo namni uummanni nyaachuu qaba. Hoolaa kanaa dhiyeeffamuu qaba, hoolaan akkanaa miti. Wanta jedhamu ammas waa'ee sanbata kanarratti humti tokko isin irratti murteessin jedha. Sababni isaa sanbanni hundi isaanii diigama osoo hin ta'in isarra kan caalu dhufeera, qaamni dhufeera, Kiristoos dhufee jira jecha. Malee akka Adventistii sababa maaliitiif kan jedhamuuf deebii deebisuu warra hin dandeenyedha hedduun isaanii. Sanbata maaliif kabaju? Waaqayyootu kakuu moofaa keessatti kenne. Maaliif kenne? Sababni isaa maaliif kenne? Maali fakkeenyummaan isaa kakuu haaraa keessatti gaafa dhufu sanbanni fakkeenyummaan isaa maaliin? They don't know. Beekan isaa maal akka ta'e. Sanbanni firakoo. Sanbanni kakuu moofaa keessatti boqonnaadha. Kakuu haaraa keessatti immoo boqonnaan sanbata caalu dhufee jira. Inni sun mallattoon isaa ni kabaja. Mana kiristaanaa keenya keessatti ni kabaja. For your information nuti ni kabaja. Sanbata duraa jennaa sanbata lammataa. Sanbata duraa jettee kan moggaastu mana kiristaanaa keenya. Sanbata duraa jettee akkas waan bara kan guutuu mana kiristaanaa keenya. Mana islaam beekamu. Sanbata duraa jettee. Sanbata guddaa jetti sanbata lammaffaadhaan immoo guyyaa gooftaa jedhamee kan waamu immoo isa guddicha jetti jecha. Sababni isaa Kiristoosiin qaxxitaa kan wal argatu isa gatii ta'eef jecha. Du'aa ka'umsa isaati. Du'aa ka'umsa isaa immoo du'aa ka'umsa hunda keenyaati. Du'aa ka'umsa hundi keenyaa immoo boqonnaan kana dura nuu caalu jiru kakuu haaraa keessatti. Du'aa ka'umsa kan caalu jiru boqonnaan. Aara galfii kan caalu jiru. Guyyaa ja'a hojjettee hojii kee irraa kan boqotu jedhamne sun amma nuti hojii keenya irraa boqonnu osoo hin ta'in Waaqayyo kan nuuf hojjeteen guyyaatti boqonnu. Maaltu karaa Kiristoosiin jecha. Du'aa ka'umsa kan nuuf caalu jiru kaa. Warri sun ni boqotan garuu boqonnaa dhugaa miti du'a keessa jiru. Nuti garuu ni boqonne nuti boqonnaa dhugaa. Du'aa ka'uu isaatiin isa wajjiniin erga walii galle በሞቱ ከእርሱ ጋር ከተባበርን በትንሣኤው ከእርሱ ጋር እንተባበራለን jedha qulqulluun Phaawulos Roomee irratti jecha. Isa wajjin walii gale du'aa ka'umsa inni boqonnaa keenyaa jecha. Kanaafuu guyyaa gammachuu gooftaa, guyyaa walitti qabama duuka bootaa, guyyaa isaan irbaata qulqulluutti cabsatan jedhamee kan barreeffame sanbata gadi ta'e. Yookaan guyyaa gooftaa dilbata kana gadi ta'e jechaadha. Kanaaf kakuu moofaatiin gaafa wal dorgomsiisu du'aa ka'umsi, kakuu moofaatiin gaafa wal dorgomsiistu Kiristoos, kakuu moofaatiin gaafa wal dorgomsiistu guyyaa waaqeffannaan kakuu haaraa keessatti warra jiran duuka bootaa sirriitti caalaa jechaadha. Inni sun gaaddidduun nu kun immoo isa dhugaa. Kanaaf manni kiristaanaa keenya lacheenuu ni kabaji, lacheenuu iyyuu ulfina ni kenniti, lacheen iyyuu hin soomamu jetti guyyaa kanatti, guyyaa galataati jetti. Ganama kidaanii jira, qiddaasa jira sanbata duraa ganamaan mana kiristaanaa keenya keessatti. Kidaan jechaan kakuu jechaan, kakuu duraa kan yaadachiisu jechaan. Ammas immoo kakuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bootaaf kan kenne. Kidaan jedhameetu waamama. Duuka boota 12 kan kenne. Dilbatas immoo guyyaa gooftaa jettee ni kabaja jechaadha. Guyyaa gooftaa, guyyaa fuula qulqulluutti guyyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a mo'atee kenne. Injiru as misraachuu jedhamee guyyaa himame ga'eeteef. Sanbanni caala. Kanaaf qulqulluun Phaawulos maal jedhe? Waa'ee sanbata eeguutti eenyuyyuu isinitti hin faradin.
ati sanbata ni sirriitti fayyadameera kan jedhamu akka elenjii waan fa'aa jecha akka elenjii fa'aa tarii kaatolikiidhaan morkuu dandeessu garuu nuti ni kabajna garuu digirii nuti kabajna akka maandiseetii warra adventistiitiin miti sarara kan caalu kan biraa jira gatii ta'eedhaaf jecha. Eshi kanaaf akkas ta'e eenyuyyuu sanitti hin faradin waa'ee sanbata. Eenyuyyuu sanitti hin faradin. Sanbata irra kan caalu gooftaa sanbataatu dhufe. Kan nutti faradamu ilma isaa gooftaa sanbataa sana dhiibneennaan eeyyee nutti faradama murtiidha. Gooftaa sanbataa sana dhiibneennaan boqonnaadhaaf abbaa kan ta'e boqonnaan ta'e kan aargalbii keenya ta'e kan Kiristoosiin ilma waaqayyoo isaa dhiibneennaan nutti faradama sanbata isaan garuu nutti hin faradamu qannoodhaadha as jemmara. Qannoodhaadha malee dogmaa keenya miti jechaadha. Eshi kanaaf yaamqan sanbata nabbara jedhee kan inni dubbatu. Kanaaf Ayihudonni immoo isa kabachiisuu irratti xiyyeeffatan. Gooftaan immoo gooftaa sanbataatii jechaadha. Gooftaa sanbataatii jechaadha. Eshi afaan Oromoo isaatiin isinii dubbisa. Lakkoofsa 17 irra geenyee jira. Lakkoofsa 17. Yesus garuu akkas jedhanii gaafatan Yihuudoonni lakkoofsa 16 kanarratti Yesus hojii akkasii guyyaa sanbataatti waan hojjeteef isa ari'achuutti ka'an jedha. Guyyaa sanbataatti hojjetee jennaan isa ari'achuutti ka'an. Ayihudonni akkamitti yaadu isiniin jedhee jira Kiristoosiin. Waaqa akka ta'etti miti. Waaqa ta'uunsaa hafuutii akka nama waaqayyo tokkotti iyyuu yaadaan jiran isaan. Kanaaf gooftaan suuta jedhee barsiisaa deemaa jechaadha. Zimmedee ka'ee barsiisa osoo hin ta'in amma hubannaa kitaaba qulqulluu akkamitti akka ta'e ilaalaa. Approachii Kiristoos ittiin deemuu jechaadha. Niqoodimoosiin amansiisuudhaaf karaa kam deeme gooftaan suuta jedhee waa biyya lafaatti mee suutaan. Dubartii Samaariyaa akkamitti amansiise gooftaan suuta jedhee bishaan naa kenni jedhee bishaan kun akkosii dheeboo ta'anii kan hin kennu jedhee suuta jedhee hagasiin masiicha ta'uusaa beektutti deeme. Akkuma kanatti duuka bu'oota Ayihudota kanaan ani waaqa lafaa ka'een jedhu suuta jedhee itti maa deeme. Akkamitti waaqummaa isaa akka itti ibsu arginaa jechaadha. Sababni isaa kiraateeriyaan waaqa jechuu ani waaqa jechuu qofti waaqa san taasisu gadi ta'edha. Ani waaqa jechuu qofa namni kamiyyuu waaqa jechuu danda'a. Gooftaan immoo akkamitti deebii isaanii akkamitti deebisu agartu jechaadha. Sanbata diiguu dhufte sanbata diigda ta'ee jennaan ati nama waaqayyo ari'achuu jalqaban. Gooftaan immoo akkamitti akka inni deebisu ilaala. Iyyasuus garuu akkas jedhe abbaan koo ammayyuu hojjechuutti jira anis immoo nan hojjedha jedhee isaanitti dubbata. Argitanii deebii kana maal jechaadha kun? Sanbata diigdeedhaan sanbata sana eenyu nuu kenne waaqayyo karaa kam karaa Musee. Hojii waaqayyo keessaa inni tokko isa kami Ayihudonni kan beekan seera kennameef seera sana eenyu kenne waaqayyo kenneef. Seerri sun immoo maal jedha? Qadaamiyaa jedhamti gabra እግዚአብሔር ሰማይ ወምድረ samii fi dachee fi samii kana waaqayyo duraan dursee uume jedha. Seerri jechaadha. Seerichi ni jirri qaban. Dacheenis duwwaa turte jedheetti foo. Uumama waaqayyo ni tarreessa maal akka ta'e waa'ee Addaam waa'ee ilmaan Addaam Abrahaam Yisaaq Yaaqoob waa'ee Israa'el Gibxii ba'uu kana hundayyuu ni tarreessa. Seerri kam seerri isaaniif kenname sun. Gooftaan maal jedheen sanbanni seera kenname keessaas tokko abbaan koo jedhe abbaan koo ammayyuu hojjechuutti jiran ammayyuu inni duraanii samii uume jedhamee isinitti kenname sun hojjechuutti jiran. Anis immoo nan hojjechu jedhee isaanitti. Kanadhaan maal jedhamee ibsama? Gooftaa Yesuus Kiristoos ofii isaa maal jedhee ibsu kana caalu? Akkamitti ibsama? Abbaan koo hojjechaa akkuma ture. Anis immoo nan hojjedha. Akkuma waaqayyo hojjechaa ture. Anis immoo akkasumatti nan hojjedha jechuu kan danda'u jira. Akkuma waaqayyo uumaa ture. Anis immoo nan uuma kan jechuu danda'u jira. Akkuma waaqayyo samii uume, lafa uume, lafti duwwaa turte. Waaqayyo ifaa ta'u jennaan ifa ta'e, waaqayyo dukkana ta'u. Kana hundayyuu afurii waaqayyo bishaan irra ture. Waaqayyo nama ni uumna jedhe. Nama ni uume. Akka fakkii isaatti akka bifa isaatti ni uume. Kan waaqayyo hojjete kana hunda nan hojjedha jechuu kan danda'u uumama keessaa namni tokko jira. Raajota keessaa namni tokko jira. Ergamoota waaqayyoo gurguddoota keessaa namni tokko jira. Isaan iyyuu kan uume eenyuun waaqayyoodha. Akkuma waaqayyo isaan uume anis immoo nan uume jechuu kan danda'u jira. Dandeettii uumuu kana konsubstantiaalii ta'ee waaqayyo wajjin qixaatee uumuu kan danda'u nan uuma jechuu kan danda'u jira.
hin jiru. Gooftaa keenya qofan. Kanaaf nuuf kitaabni kan cufame miti, nuuf kitaabni banamaadha jecha. Kanaaf immoo gara mana kiristiyaanaa ishii dhugaa keessa jiraanne qalbiidhaan dubbifnee jennaan, qalbiidhaan barannee jennaan kitaabni nuuf banaadha. Kitaabni kan irratti cufame warra amantiin isaanii rakkoo keessa jiran, warra duubaan arrabsan, እግዚአብሔርን እንደ እግዚአብሔርነቱ ስላላከበሩት ለማይረባ አእምሮ አሳልፎ ሰጣቸው። ቁልቁሉም ጳውሎስ ዋቀዮን አከ ዋቀዩማ ሳት ገቲ ከበጁ ዲሰኒፍ ገቲ ሰፌፈቹ ዲሰኒፍ ዋቀዮሞ ሰሙ በርባች ሜ ደበርሴ ሳላተ ሰሙ አረብሱ ደንደው ሰሙ ጨልሴ ዱማ ሁበ በርባቹ ደንደው ወመተይፍ ይዩ ደንደው ሰናፍ ደበርሴ ሳላተ ከሳኒን ፈይደ ሚራ ሳኒቲፍ ደበርሴ ላተ ጀ ከናም ጎፍታን ከዘ አባን ኮ አመዮ ጀቹት ጀ abbaa koo jedhee waamuu kan danda'u Kiristoos qofa. Ayihudiin tokko abbaa koo jedhee waaqayyoon waamuu hin danda'u. Abbaa koo jedhee eenyutu waamuu hin danda'u? Ayihudiin tokko abbaa koo jedhee waaqayyoon waamuu tokkoyyuu hin danda'u. Nuti abbaa tokko qabna mitiiree jedhanii waloodhaan waamu abbaa waaqayyummaa isaatiin kan ka'e waloodhaan malee namni tokko abbaa koo jedhee waamuu hin danda'u. Kiristoos qofti abbaa koo jedha. Nuyin immoo maal nu jedha? Abbaa keessan jedheetu waama. Abbaa keessan. Nuyiif gaafa jedhamu abbaa keessan jedhama. Nutis abbaa keenya jenna. Kiristoos qofaatti garuu abbaa koo jedhama. Ilmis nuyi fi Kiristoos gaafa wal bira qabamnu inni የባህሪ ልጅ jedhama. Amaluma isaatiin ilma abbaa jedhama. Nuti immoo ዘበጸጋ jedhamna. Kan ayyaanaa jedhamna jechaadha. Kennaadhaan kan arganne mucummaa. Kanaafuu ilma isaa tokkicha jedhamee waamama. Gaafa waamamus ilmis abbaadhaaf tokkicha jedhamee waamama. An fakkeenyaaf mucaa waaqayyoon jedhama. Garuu mucaa waaqayyoo isa tokkicha jedhamee waamama. Tokkicha jechaan isaan malee isaan ala kan biraan jiru jechaadha. Takattaa ተቀዳሚ የሌለው አንድ ልጁ jedhamee kan waamu Kiristoos qofaa jechaadha. Kiristoos abbaadhaaf ilma tokkicha jedhama. Nuti ilma tokkicha hin jedhamnu. Uumamni kamiyyuu ilma tokkicha hin jedhamu. Ilmaan waaqayyoo jedhamuu dandeenya. Ergamoonni ilmaan waaqayyoo jedhamuu danda'u. Nuti ilmaan waaqayyoo jedhamuu dandeenya. An ilma waaqayyooti jechuu nan danda'a. Ilma tokkicha jedhamee kan waamu garuu Kiristoos. Abbaa koo jedhee waamuu kan danda'u qofaa isaatti qeenxee taasisee isa jechaadha Kiristoos. Kanaaf kun Ayihudotaaf sirriitti ni galaaf. Sababni isaa seericha ni beeku. Kiristoos abbaa irraa of adda baasee anis ikkoo waaqayyoodha jedhee dhufatee jennaan inni waaqayyoo kan biraa ta'a ka'a. Isa isin beektanis waaqayyoodha anis qofaatti anis immoo waaqayyoodha jedhee dhufatee jennaan Kiristoos waaqa kan biraadhama. Kitaabni qulqulluun immoo waaqa kan biraa waaqessin jedhama. Waaqayyoon tokkichuma. Kiristoos waaqa kan biraa osoo hin ta'in waaqayyoodhuma isa jecha kenne sanaan waaqayyoodhuma isa seera Musee kenne sanaan amala tokkicha eesensii tokkicha qabaa jechaadha. Waaqayyummaan tokkichasuma kan waaqayyo keenya jedhanii Ayihudonni amananuun tokkichuma kan Kiristoos. Kan biraa miti. Ani waaqayyoodha osoo jedhe qofaatti waaqa lama jedhama. Waaqa kan biraa miti kaa Kiristoos. Tokko kan gara biraatiin immoo isa isaan beekan dhiisee waa'ee ofii qofa ibsee jennaan inni kan biraa waaqayyo kan isaanii kan biraa. Kanaaf Kiristoos tokkichummaa isaa ibsuu danda'uu qaba. Eenyu abbaa wajjiniin hariiroo qabu ibsuu danda'uu qaba. Kanaaf waa'ee ofii isaatii gaafa himu abbaarraa adda baasee himu. Kanaaf waaqummaadhaan tokkicha kan jennu saniifi jechaadha. Ibsi kitaabni qulqulluu sirriitti ifaadha. Kiristoos bakka tokkotti illee abbaarraa of adda baasee ibsu. Gaafa of ibsu abbaan isuma jirri waaqayyoo keenya jedhan sanaan hariiroo godhee ibsaa jechaadha. Anis waaqayyoodha qofaa kootti nan jedhu sun abbaa koo jedhu koo gaafa jedhu rileeshinii isaanii ibsa. Inni ilma tokkicha abbaan waaqayyoo abbaan koo hamiyyuu naan jedhu anis immoo nan hojjedha jedhee isaaniif deebise. Lakkoofsaan 17 barate jechaadha. Kana dhageenyaa Yihuudoonni Iyyasuus seera sanbataa kana cabse duwwaatu hin ta'in. Seera sanbataa cabsite jennaan maal jedha Kiristoos? Abbaan koo waaqayyoo naatti hojjetaa jira anis nan hojjedha. Seericha kan kenne abbaa kooti. Anis immoo akkuma sana kennaa. Anis immoo madda jireenyaati jechuusaati. Kennaas kan raawwatudha jechaadha. Isinis kan ittiin uumamtan ana jechaadha. Abbaa Ayihudotaa, akaakilee Ayihudotaatiif uumaa isaanii kan ta'es. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 58 osoo Abrahaam namatti annan jira jedhee ture miti. Abrahaam immoo eenyu? Akaakilee warra Ayihudotaati. Amma warra isa fuuldura dhaabbataniif jechaadha.
Abrahaam Isaaqiin dhalchaa, Isaaq immoo Yaaqoobiin, Yaaqoob ammoo Israa'el jedhama. Israa'el jedhaman sun immoo namoota 12 ta'u. 12 keessaa immoo Ayihud, Yihuudaadhaan Ayihudota jedhamu. Eebooriin Ibroota jedhamanii waamamu. Faaresiin Faaresota jedhamanii waamamu. Sanyii Ayihudotaa warra jedhaman kun yookaan immoo Israa'elota warra jedhaman kun isaan kan Waaqayyoodhaaf amma waardiyyaa dhaabbannaa kan jedhan. Kiristoos immoo isaan fuuldura dhaabbatee abbaan koo akkuma hojjetu anis immoo har'a hojjechaa jira. Kanaaf sanbata waan cabseef duwwaa osoo hin ta'in Waaqayyo abbaadhuma kooti jechuu isaatiin maaltu Waaqayyo inni nuti Waaqa keenya jennee amanamnu inni seera nutti kenne sun abbaadhuma kooti jechuu isaatiin Waaqayyotti of qixxeessee jira. Argitanii? Ayihudootaaf dubbiin ga'eera jecha. Kiristoos abbaa koo jedhee gaafa waamu ammoo akkuma abbaa koo hojjetu anis immoo nan hojjedha gaafa jedhu ofiisaa maal godhee jira jedhan Ayihudoonni? Ofiisaa Waaqayyo wajjin of qixxeessee jira jedhanii. Sanbata duwwaa cabse osoo hin ta'in Waaqayyo abbaadhuma kooti jechuu isaatiin immoo ofiisaa Waaqayyo qixxeessee jira jedhanii ajjeesuudhaaf caalchisanii barbaachu jalqaban jedhu. Isaan waa'ee maalii gaafatu? Sanbata cabse jedhanii gaafatu. Inni immoo maal jedha? Abbaan koo hojjechaa ture anis immoo nan hojjedha. Kanaaf maaltu isaaniif gale? Namni kun sanbata cabsu qofa miti. Waaqayyoon abbaa kooti jedha. Qeenxee yookiin singilii taasisee Waaqayyo abbaa kooti jechuun immoo isaan biratti maal jechaadha? Ani Waaqayyoon wal qixa jechaadha. Isaaniif galee moo hin galle? Kunoo galeera. Sanbata cabse qofa osoo hin ta'in Waaqayyoon abbaa kooti jechuunsaa Ayihudota biratti maal hiikuunsaa? Ani Waaqayyoon jechuu isaati. Ani Waaqayyoon jechuu isaati jechaadha. Lakkoofsa 19 Yesuus itti fufee akkas jedhe dhugumaa isinitti hima ilmi ofumaa isaatii homaa gochuu hin danda'u. Ilmi maal isaatii? Ofumaa isaatii homaa gochuu hin danda'u. Sababni isaa amma maal armaan olitti maal jedhee ture? Abbaa koo jechuudhaan inni akkuma hojjetu anis nan hojjedha jechuun maal parallel expressionii jedhama kun. Abbaa koo jedheetu waama akkuma abbaan koo hojjetu immoo anis immoo nan hojjedha. Anis akkuma isaan koo hojjedhaa jechuudha. Hojiin abbaa immoo maal uumuudha? Hojiin abbaa jiraachisuudha, sooruudha. Addunyaa kana iddoon jiraanne gara jiraachuutti fiduudha, dabarsuudha. Hojii abbaan koo hojjetu kana anis nan hojjedha. Wal qixxeessee jira ofiisaa abbaa isaatiin jechaadha. Wal qixxeessee jira. Kanaafuu amma sitti jabeessa Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal akka isaan hin yaadneef Kiristoos Waaqa isaan beekan irraa adda kan ta'e akka isaan hin amanneef kan biraa godhanii akka isaan hin fudhanneef maal jedhe? Dhuguman isinitti hima ilmi ofumaa isaatii homaa gochuu hin danda'u. Itti fufee isa abbaan isaa hojjetu ilaalee hin hojjeta. Isuma abbaan hojjetu ilmis immoo akkuma kanatti ni hojjeta. Ilmi ofii isaatii homaa gochuu hin danda'u. Isa abbaan isaa hojjetu ilaalee ni hojjeta. Akkuma abbaan hojjetu ilmis immoo akkuma kana ni hojjeta. Allaqa. Ofii isaatii jechaan maa jechaadha? Amma iddoo kan gaaffii kan ta'u gaaffii nuyiif anaaf isiniif namoota muraasaaf osoo hin ta'in namoota tokko tokkoof dubbisanii kan hin beekneef namoota isaanii jedhee naan dhaqanii barbaadee dubbisan mana quban qaban watanii beekan mana akkas ta'e jennaan immoo seetanni yoo siin qorre nama dhibayyuu jecha yoo siin qorree nama dhiba akkas ta'e jennaan. Kanaafuu maal jechuu isaati? Homaa gochuu hin danda'u jechuun maal jechuu isaati? Dadhabbii yookaan danda'uu dhiisuu agarsiisa osoo hin ta'in fedhaa fi raawwiidhaan tokkummaan abbaa wajjin qabu agarsiisaa jedha. Yohaannis Afaan Warqii. Perfect unity of will and action with his father jedha. Abbaa isaa wajjin tokkummaa gonkaa raawwii gonkaa kan inni qabu agarsiisuudhaaf. Sababni isaa Kiristoos qofaa isaatti waan hojjetu hin qabu kan abbaa irraa adda ta'e. Sababni isaa armaan olitti himee jira. Akkuma abbaa koo hojjetu anis immoo nan hojjedha. Abbaan koo irraanfatamee an abbaa koo dhiisee ofii kootiin homaa gochuu hin danda'u. Ofii kootiin. An qofaa kootti kan abbaa irraa adda ta'e waan godhu hin qabu jecha. Isa abbaan hojjetu hundoo hunda isaa nan hojjeta. Ilmi abbaa irraa adda bahee ofii kootiin jechuun samaan abbaadhaan alatti wanta hojjetu jecha. Wanta horii gana kan jedhu opposed godhee yookaan faallaa abbaa hin hojjetu. Akkasumas immoo separately abbaa irraa adda bahee kan hojjetu hin jiru sana ibsuudhaaf. Kanaafuu
gonka abbaa wajjiniin qixa ta'uusaa, hojiin ilmaa hojii abbaa, hojiin abbaa ilmi kan ilmaa ta'uusaa kan agarsiisudha jecha. Ofii kootiin gaafa jedhu eenyuun argu Abuyidoon? Kiristoosiin argu. Kiristoosiin eenyu jedhanii beeku? Waaqayyoon osoo hin ta'in nama taraa jedhaniitti kan isaan amanan. An jedhaan Kiristoos qaama kan biraa miti jechuusaati. Ofii kootiin miti kan hin hojjedhu. Du'aa kaasus haa ta'u maal ta'u ofii kootiin miti. Ofii kootiin homaa jechuu hin danda'u. Ekspireeshinii maal jechaati? Fakkeenyaaf an si jibbuu hin danda'u maal ta'e si jibbuu hin danda'u yoo jedhe namni maa jechuusaati? Si jibbuu hin danda'u. Personaalitii isaa ibsaa jira jecha. Personaalitii isaa ibsaa jira. Osoo danda'u hin danda'u jechaa jira jecha. An si jibbuu hin danda'u maal jaalalan si qaburraa. Kanaaf ilmi abbaarraa adda bahee homaa hojjechuu akka hin dandeenye ibsuun isaa maal jechuudha? Abbaarraa kan adda ta'e kan hojjedhu hin qabu tokko. Abbaan kan hojjetu ani immoo gara biraatiin kan hin faallessu hin qabu lama jecha. Yookaan immoo abbaan hojjetee sadarkaa kanaan ga'ee sanaan booda immoo Kiristoos immoo achirraa fudhatee kan biraa kan hojjetu hojii garaa miti kan qaban wal gargaaranii inni tokko kan biraa inni tokko kan biraa akka hojjetus miti. Waan abbaan hojjetu ilmis hojjeta, waan ilmi hojjetu abbaanis hojjeta. Kanaaf akkas jedhe gooftaan abbaan koo amma yoonaatti hojjetaa jira. Anis hoo nan hojjedha. Hojjetee natti dabarse osoo hin ta'in an qaama kan biraa osoo hin ta'in suma abbaan koo hojjetaa jiru anis immoo nan hojjedha. Abbaan koo gaafa uumaanis isa hojjeta. Kitaabni maal jedhe? Qolaasiyaas boqonnaa 1:15 irra maal jedhe? Kiristoos bifa waaqayyoon ijaan hin argamne ittiin namatti mul'atudha. Uumama hundumaa duras dhalate. Wanti waaqa keessa jiru, wanti lafarra jiru, hundinuu wanti ijaan argamu, wanti ijaan hin argamne, warri teessota irra taa'anii fi warri mootummaa qaban, warri bantii waaqaa keessaa gooftummaa fi aaboo qabu jedhamanii sodaataman isaan uumaman jedha. Uumama hundumayyuu ture. Osoo ergamoonni ergamin, osoo isaan hin uumamin, samii fi lafti osoo hin uumamin, kitaaba Yihuudootaa seerota keessa kan jiran hundi isaa osoo hin ta'iniin dura ture. Warri samii irratti aaboo gurguddaa qaban, warri teessoo irra ta'an hundi isaanii ijaan kan mul'achuu danda'aman, ijaan immoo kan nutti hin mul'anne hundi isaanii eenyuun isumaan Kiristoosiin uumaman fakkii waaqayyo isa mul'anne sanaa ta'ee kan dhufes isaan mul'atan. Kanaaf abbaan koo hojjechaa ture anis immoo nan hojjedha. Eenyutu uume jechaan abbaadhaaf uume jedha, ilmaafis uume jedha, waaqayyo lafaaf samii uume jedha.